jechuudha. Kana sirriitti quba qabaadhaa. Macaafni kun macaafa abbaa walitti qabeessaa hin beekamnedha jechuudha. Macaafni kun macaafa waa'ee amantii dubbatu tun taane macaafa macal jedhee namni ubbaan ta'e walitti qabe. Eenyutu iyyuu seera uumamaatii kaasee kitaaba tokko lama fakkeenyaaf Museen seera uumamaa barreessee achi kaayee ka'ee isa kana muhuudee itti maxxansee utoo barreessu Iyyaasuutti kenne. Iyyaasuun immoo Saamu'eelitti kenne. Saamu'eel tokkoffaa lammaffaa xaafatee abboota firdiitti kenne. Akka sanattiin geessanii tartiibaan dubbachuu hin baadhe yoo jechuudha. Oon nabiyyuu akka kanattiin barreessanii walitti kennanii yoo jenne macaafni kun abbaa walitti qabe hin beekamu. Inni ammaa kun jechuudha. Kitaabni kan Yesuusiif kenname jedhamee Injil jedhamu yoo ta'e kitaaba tokkodha. Kitaaba tokko Rabbitti kennee ittiin barsiisii jedheen. Kitaabni tokko sun jira har'a yoo jenne har'a uummanni kun harkaan qabu uummata hooyiidhaa fi shubbisaa fi dubbisa rukutuudhaan gitaara rukutuu fi shubbisaan uummata ittiin deemudha jechuudha. Namoota kana wajjin achi deebiteedhatti yeroo ta'e nan mari'adhaan nan haasaa jettu maal jechuudhaati. Uummata Rabbiin yaqul yaa ahlal kitaabi لما تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء ألا سني قال ورب بنجر جفدا يا أمة كافرة كان يجور ور كتابك أمنا فين جتني يجور مالي في قرار نمدي بسوبر بادو جري ساني في مكري قولي جو ربين وتوبك تاني وانسينو جرتني رت ربين دقتان سينا ربين تنسين قابتشو تنسين قابوف تاجرين يا جر ربي تأمنتني يا نمني لك أني سوس سلاسة توكوتي تواحد جدان كان wajjin fannifamee wajjin saqalamee wajjin garrazamee wajjin kattanamee yoo jenne lakkii abbaan hin kattaname garuu jarri waluma keessa jiru munuun jedhu akkasii bar akkasittiin olii gannuudha jiru ummata kana as deebitanii yaa ayyuhal ladina aamanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirina nuun jedhe dhaamsa sirrii nuu dhaame rabbi subhanahu wa ta'ala yaa jarri rabbitti amantan sosobbii isaanii ushururuu isaanii وانا دداتي يوكا تني جرا كان افتولي جتني وجين ديمتني وجين بوابهي وجين بولبوتن امني كيسن كافراتاتو نيبدو نسلبتو اتنهم بولينا ننجد مالف جنان وكيف تكفرون وانتم تطلع عليكم آيات الله وفيكم رسوله ما القرآن ربي كانت تدرب تماجرا وكيف تطلع وكيف مالف وكيف تكفرون وانتم تطلع عليكم آيات الله قرآن ربي سنتي قرأ ماجرو كنا آيات سقال تمي سقالين جتون قرآن ربي سنتي قرأ ماجرو قرآن ربي سنتي هم ماجرو سلوغا ساكرو في بيكم مالي فكرو في بيكم اينيو نكرو في كم بيكم وكن جيتش اينيو تي في كلمارا اينيو اكتي كم بيكم وكن سنتي هم ماجرا مي معلومة جتني ربي كي سنتي كفرتون يا ربي سبحانه وتعالى وكيف تكفرون وانتم تطلع عليكم آيات فيكم رسوله وما يعتصم بالله فقد هدي الى صراط مستقيم نمني اببلتنا ماتي في استبابلو دافي واددا صوبو دافي صوبسيسو ديسه كارانتاني ديمو ديسه نمني ربي سا قفا قبته كرا ربي قفا قبته دوغادان دانديچه سسري اس ارغمتون رتي ارغمن سا جيلا سنا قبتيران جربين اكسم القران سنه كيست سوره مع عمران سوره صدفه لا قوس ديبتو قوشان تمرت مال نوجد يا ايها الذين امنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على عقابكم فتنقلبوا خاسرين ألا كنوا دي مجرى شاكي ستم ربي سبحانه وتعالى إن تطيعوا فريقا من كان فريقا آية سقلتني سد التفاد إني يا أيها الذين آمنوا تطيعوا الذين كفروا نمو آية دبتوكف شانتم إدول سورة مثلا كياتي الدي بسي ربي النتيمي يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على عقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين نجي ربي سبحانه وتعالى ربي انتم ساكين يا برجرتم سان قبدو بر اوف قوام سيتي والقوام سيتي مالي اوف صوب دي مالي والصوب دي مالي كرابيراتي رغا دابتادان والصوبو في والصوبو يوتي مالي رغا قبتمادان استابتني ela kitabni kun kaneenyu karam kun akkasachi singees waan akkasiti jechuudhaaf gadhaabbiidhaan dubbachuu wallahi dandan kanaaf rabbiin subhanahu wa ta'ala in tuti'u alladhina kafaru warra rabbitti kafare kana yoo isaaniin bultanii tole jettan sosobbii isaanii geemii isaanii laal giftari isaanii laaltanii si sosobbii isaanii laaltanii ushururu wal bukketese gastiratese waliin haasofte kabak muuma cimaadha miti kun a'udhu billah nama wallahi tusurre sibirati bahate surreen sa akka wahii xiraaw والله تكني كم نودونسا أسيفي هركا كان بيشوشري كتانيا تانيا تيفي كي أنتنا تديبو نما تكاهن صلان نما تكا ربي بقدين جن نما وان أمم هم بين الدو أمم هم بين مالك أمم هم بين
nama saayinsii baratullee gattaa'ee dhugaadhumaan barnootuma namarraa hoomishame namarraa dhufee walitti dhufee saayinsii yookiin gosa barnootaa ta'e saabjektii irraa barataa jiru kanaan gadhaabee nama dubbachuu hin dandeenye kanaan wajjin gatteesse waan rabbitti kafaroo yeroo dubbattu ati maal jennaan fatanqalibuu khaasiriina jee rabbi subhaanahu wa ta'ala in tutiicu yoo isaanii wajjin yoo yaajira rabbitti amantan yoo kaafirtoota jala deemtanii isaan sossobbii isaaniitii fi waan isaanii wajjin jala deemtan wallahi booddeen keessan khisaaraa taatu ni khassartu ni salphattu nun jee rabbi subhaanahu wa ta'ala qur'aanuma kana keessatti qur'aana boqonnaa 20 suuraa Halaqoota 124 irratti maal nun jedha 23 irratti jechuudha maal nun jee rabbi subhaanahu wa ta'ala faman ittaba'a hudaaya ela waaqeffadha waan jarittiin sin soban waan isheen sin sobdu warra kana dhaggeeffadha waan rabbiin dubbatu qur'aana keessatti waan addaa dubbata rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedhennaani balleessa aadamii balleessa sa rabbiin dubbateera balleessaniiru yaa fataba alayhi wa hada rabbiin immoo toobaa isarraa qeebalee isa hagalee yaa rabbiin hadhiisi jedheennan rabbiin isaaf dhiiseera jedhe yaa achumaan maal jedheen ihbitu minha jami'a bu'aa isin hundi keessan harcaa deemas keessaa jedheen rabbiin jannata keessaa fa immaa yaatiyannakum minni hudaa eegaa yeroo isaa eeggate iddoo isaa eeggate akkaataa isaa eeggate kan borcaa akka warri kiristaana baadhatanii deemanii miti bar waan seera qabeessa rabbiin buuse bar quraana kanas ta'e kitaaba injiiliinis ta'e kitaaba tooraatis ta'e kitaaba zabuuriin ta'e yeroo eeggate iddoo eeggate namatti kennetu eeggate hafuura qulqulluudhaan balbal waan jedhamu kana miti bar kitaaba rabbii kenne bar subhaanallah kitaaba akkaataa bareedaadhaan rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam waa'ee kitaaba faarfannaa jedhanii macaafa weedduun keessa guute kana miti kan rasuulli rabbii dubbate رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكاتات نبي الله داود كتابة قرأوا وهند سادبتني بر كتابة سلبامي بر كتابة بريدارا كتابة واي هرما دبتو كتابة واي فنيان نلا دبتو واي دال دبتو كتابة موتي دبتو كتابة هنور دبرتي وانا كسي دبتو بيتي بر كتاب نسون كتابة ربين كبجة نبي جرسا كبجة ما داود ربين كنن كتابة إنجيل جتشو كتابة ربين كبجة كتابة نما كبجة ما يسوع ممكن عليه السلام عيسى تكنمد قرآن كن مو قرآن كبجما يروسا إجتة دو تكنمو في أكاتا تكنمو نما تكنمو لالي ربين فلن نوسات النبي محمد تكنت كتابا كسيتروه متى كتابا جري كابتني اتنما سوسبان كناف فإما يأتينكم مني هدى هرتي آدم فيجور يروسا إجتة دوسا إجتة نما تكنمو إجتة لالته يرو ربين كنن قرآن سنة هردوفتني جد يرو يسوع بيجلا فرجلوتي كتابا يساف كنمن وري ديماني وري أوف غرساني تي والغرساني كابتن يرو نبي الله داود ارغم كتاب ساتين يرو نبي محمد ارغم اكتمو كتاب كان نمني غرسمه جدي فلا يضل هنجلت الدنيا رت كراهن بدو ولا يشقى حجته بي اخرت اللي كسراهن قالو هن سلبتو چمورك جد كانت كتاب ابا ولت كبن بكم نقسمتين كتاب ابانسا انيو غازر دغوري غازر دچوني مال جچورا كتاب كان ترتيبه تغشي الا كنو كتاب نو كتاب موسيتي كون كتاب ياسوتي كون كتاب ابوتا فرديتي كون كالليوتاتي كون مال جدي أدبلوت ولت كابين بكم منا متنسات ولت كابيوتي منا متنسا سنة نتهمني إنيوت ولت كابين نانا بانسام بكمو كتابة كسيمتي كتابة كسي جل ديموتون تيني كتابة ربين كن جل نمني ديمي الدنيا رتين سلبتو آخر الدنيا رتين جلتو آخر عليك هن سلبتو نجد قرآن بقولنا لما فسورة ما سورة بقرة كيستي لا قوس فرطمان اتفقاتا قلنا هبطوا من هجمي فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فمن اتبع هدايا فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون نجد جرت نمني قرآن كان هردو فيجري والربين ستي فيدي نمني هردو فتيجري ربي سبحانه وتعالى نمني كبتيدين الدنيا رتلي يادو في چنكي في مكرا تون قولا وانا كسين صداتو مسلمني يو چوبين التديمان بيچا يو تيتي ارگي بيچا وانتي نور سنو صداتي سودان دو يوتي سنة يو غافن دوران تنان سارفين صدان نو سيگلي kana achitti manfasaawwi nagar qodaadhuwwan natti dhufe dubartiin natti dhufe sheekiin natti dhufe qeesiin natti dhufe milkii laallannaadha maaloo cabaatti dhufe qiraan bitoo qica qiraa ciminaan mini kana jalan deemtu ummanni muslimaa maaliif jennaan walaa khawfuun alayhim walaa hum yahzanuun addunyaatti aakhiraatti sodaan tokko isaan irra hin jiru jedhe nuti waa takkallee sodaan kan dablaak wastaqallee amlaak mini man faramenya waa takkallee eenyuun bira qabne tokkollee sodaanu eenyuun bira qabne waaqesinu maaliif jennaan qajeelfama keenyatu isa kana daandii keenyatu isa kana daandii nuti ittiin deemnutu wanti waa hundumaa gaayid nu godhu malee quraana kana nutu gaayid godhu hundain isatu nu godha jechuudha isatu qajeelfama kallattii nutti kenna kallattii ittiin deemnu hundi isaa kana kanaaf yaa namni gasti irra teesse maannaw online maannaw tiktok irratti walitti dhufte kaafiraa wajjin wallahi doonni taa'e kan xiraawu
نمبي كان بايسا والله اتشتي ولي قبل جرا بر أكسي بر nama akkasii wajjin gaddeebite amantii islaamaatti kaleessa dhuftee kaate amantii itti dhufte kun amantii kaleessa irratti dhalatte haati kee qullaa kee irratti sideesse amantii sana bar amantii itti deebite kun amantii sana keessa teessee waan quraanarraa waan macaafarraa waan maalirraan haasa'a gaafa jettu xiqqoo ishee sheeminsi haa qabu xiqqoo ishee of qaanee waan bira wajjin taphadhu yoo barbaadde rabbiin akka jedhu quraana boqonnaa 4 suuraa al-imraan maannoo suuraan isaa lakkoofsa 100 fi أفرتمي توقف أفرتمان ربي سبحانه وتعالى مالون جدا وقد نزل عليكم في الكتاب يعني إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم قرآن ربي تيروك اللدم أكن تاني روت ثبتم رسول ربي صلى الله عليه وسلم قافنا من التقوسو قافنا من التقلد ورساني وجنجراتن ورساني وجيروسان وجنتيساني ثبتن إنكم إذا مثلهم إسن فكاتوا مسانيد غراغرون ما توقل ليهن قبدني جري ربي سبحانه وتعالى قرآن ساكي ستدبت يجون Gwato ko garaagarummaa tokkollee hin qabnu guyyaa sanatti yoo eenyu maalte utuu nabi Muhammaditti qoosamu utuu Quraanatti qoosamu utuu rabbitti qallademu utuu jechi rabbii cabsamu gaafa wajjin teenye geemiidhaaf jecha ijoollee as darbadhaa ijoollee akkas godha marree meerree geeftariin asiin jechaadha ati waan hin taane wajjin kufrii keessa galte waan hin taane laaqaa jirte jechuudha waan hin taane waan sin madaal waan sin fakkaan nama sin fakkaan jaalala isaanii namoota tokkollee si gochuu sin dandeessu waan tokkollee si waasirraa deebisuu tokkollee hin dandeessu jechuudha eenyuuf kaafira jarri eenyuuf maal jennaan المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض نفاق منافق يجوني ورا مرفي منافق يجون مال الراموغاتي أصلي شيء جناني مرفي كرين كم الراموغات ممكن وانت أبدا من كم قلوتو يجون مال يجون وانا سين أسين بو إيه ساكابو خان دندين مرفي كرين كم نه يو ماكينة تنور دن كوانتران تك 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 جتي وله هرتي باتي وله كيسة تيسة فايدة بوستو يجون أجلسوا نفاق وانت جرم وانا كسيت مرفي فكينيا في مرفي تين هوت ديتا يوتي مرفي كستيكا باتي مرفي كيرين كامني ني هوت ديتا هوجتت كيرين كابو دودوم نسا غافا سين فوتو دوا كي سالو كا فايدا مالچون نما اسلام ما سين اسلام ما كي ساكرن تاني بو نمني جچ ربي دغه اسين سين اسين يسبو ود مرفي ودو شت كيرين انجري منافق اچ وانا كسيت منافق اسين وا اسلام ما بيني مالي فكسين وقد دخلوا به وكفروا مال جاء ربي سبحانه وتعالى القرآن ساكي ستي وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد كفروا وقد دخلوا مال جاء كفر ما سنني كفرنا وركي صباح ربي دبتيجون منافق منافق أكسيتي وجين قتيسي تبجون منافق أكسيتي وجين وان إسلام ما دبتون والله سرام برباچسو قاتوكم منافق توتا كان كيسا قرآن بقولنا سجل ربين دبته چورا قرآن بقولنا سجل مانو لاكوب سجاتمي شني في جاتمي جها أنك جاتمي وهي تي ربين دبته أكثر نتفق كتلالو رندسو ورا نبي محمد تكلدن نبي محمد في صحابته ساتين تبتن مكاسا بر مسلم بر الدور ناتي إسلام مرة إسلام في مسلم مرة دفاع قتشو بهاني دي بأجر بر جركون مال جنان قابن ولا إن سألتهم لا يقولون إنما كنا نخوض ونلعب لك تبافا وجن ترى مالي تبافي مالي جنان دفني عذري يمكن أبيتو نبي محمد فتني جناني ربي سبحانه وتعالى لا تعتذروا قد كفرتم تبافي ساتو يرود برفنا هاتو كرابوت الناس هاتو إرجع ربي في آية ربي في إرجع ما ربي ترجع كشنا قوتني إرجع ساني تكلدني إرجع ما كاساني تنتبتني إيسين كفرتني توتو كله أبيتو واني هفتني كبدني ركو كنا في جتني واني متني اللي كبدني يا ربي سبحانه وتعالى كستري بسيفيتون إن نعفو عن طائفة منكم يعفى جدا كرام برادا يو وركاني في الليل ردربا ميجد نعذب طائفة جد كم برامو ورا اتياد هن جد اتياد نبي محمد الرب سورة إسلام ما الرب سورة قرآن الرب سورة ربنا الرب سورة ورا اتياد قد بيه والله سني في النفن يا ربي سبحانه وتعالى حراتي أكمدا أتكمدا من ربي دي أمني مسلم مرة دلتن كن كما كان هذا الصبي الذي حكى عنه بكر العبد فكان تعبد شاب صغير فبلغ في العبادة والاجتهاد أكست دبتا بربا كرينو شيخ بكر العبد لم يجي مجاهد قرر دبتني غيا غافتوكو مجانتوكو يو تاو ذكري جرا يو ودوه جيدم ذكري يو بكرنا قرات غتاي قرآن كرا يو كرادم يو رغدبو أبهيدم سبحان الله يتشدم يو أكس داغتي رتونكين غر أولو طلبي الله أكبر يتشدم مجان يو سنة يرو ودوها غي نصلاة يرو هندا في الذكر والعبادة والقراءة والصلاة
سناف واجبا وهند كيست مجان هرجي سادة برسا فقالت له أمه هاتي سانجت بشاب الطائع مجاكا أنجت الناني لما لا تهو مع الشباب الذين في مثل سنك التاني بر سيجارة دائما كي وجنجو ياتو كتوك مو بشان انت يوباتي تواتي مجاكو مالتك كسيري بيس التاني بر مجان هادان جنان يا أمه بلا دا مجاواني ديبسي يا أمه ليتوك لم تلديني ديني بر Ot yaa haadha koo ati kana naan jetta yeroo tokko bahii taphadhu naan jetta ijoollee waan hin taane taphatan geemiidhaaf jecha giiftaraaf jecha waan hin taaneef jecha warri taphatan jiruu duniyaa jala baddanii warri waan hin taane wajjin kaafiraa wajjin warra takka rabbiin isaan uumee fi maalirraa akka uumamu warra hin beekne wajjin taphatan wallahi uzrii tokko hin qabdan yoo toobattan malee daftanii amma yoo daftanii toobattan malee mucaan sun maal jedheen jennaan haati mucaan haadhaan yaa umma leetuki lam talidini ليتوكي بنتي ليتوكي لو كنت بي عقيمة وركان ديسي أنا رتو جيسي مسينة تاتين هوي أبين بريا هادكو ماليف جنان برو مجا علمك كان سيها ومالي وتو وركان ديسي أنا روما نجيسو تو مسينة تاتين هفتين هوا أني لتوكوت أني تونا ده هبات تتن هوا انتوري جديني أتومان فقالت له أمهاتي مال جتين جناني لولا أتواني سنبيكو تي دائمة أوكي لا أزلبت ذنبا كبيرا بدي غرغدا هوجتن سنجرا اتو دائما اتو جولدا اتو سبييدا وان زنا جدم وان حن جدم وان ربا جدم وان مال جدم وان شركي جدم اتو بيت اتو دائما دا مالتو كان سيجي يا علم كو جتني بر لا مچا فقال لها يا امه جدني مچان درغگيس مچان طبطان مچان جچو يا امه وما يضرني أن يكون الله قد اطلع علي وأنا في بعض ذنوبي فقال لي اذهب فلن أغفر لك يا هادكو أنا تكا كافرا وجن سوچو أنا تكا وابتو كيست أنا تكا وغرغرو كيست أنا أربكو روادوبتو كيست وان جيچ كفري وهي دبده وان انتاني دبده ربي بك زنبي بك معصية دلي ساترارگه بدي أسيلا متسين نيسو يونن جده ربي نتقل مسيرة مالا بيكا برموچارا كان كجب أني فتي السجرة yeroo kaafira wajjin giiftaraaf jecha geemii baatee taphattee waan hin taane quraana rabbiitti yeroo qoosamu yeroo quraana kanatti qoosamu yeroo hadiisa rasuulaatti qoosamu gattiisii wajjin haasoftu mi maal jetta hakaza kana shababul amsi dargaggoon kaleessa akka surte ijoollee akka koof akka keessan kana waan baqa mala yaani keessatti roosan hin dabarsan kufrii keessatti roosan hin dabarsan iddoo kufrii raabanii kufriitti deebi'uun barbaade dhoqqee keessa baanii dhoqqeetti deebi'uun barbaade dargaggoonii fi dargaggeettiin kaleessa dhoqqee keessa bahanii alhamdulillah jedhanii miiccatanii miiccamaa uffatanii adii dubbatanii adii nyaatanii adiidhaan jiraachuu barbaade sahaabaan kaleessa dargaggoon kaleessa nuti oo dhoqqee keessa baanii dhoqqee keessatti fiiguudhaaf fiigna nama dhoqqee keessa jiru dhoqqee keessa bayi jennaan mo dhoqqee siraanne wajjin laaqanna rabbiidhaati maaliif akkas taana iddoon taane dhattanii dhaabbatanii rabbi sodaadhaa waan kana irratti kufrii keessa baatanii kufriitti deebi'uu hin barbaadina namoota baay'eetu kaleessa namoota baay'eetu obbolaan keenya hiriyaan keenya namni baay'ee nama yu'ammar waahidun fayughirru qawman fayunsa min ash-shababi maal jedha wayunsa man yamuutu min ash-shababi walee shaa'iree tokko ranfadhee akkas jedha jaarsolii baay'eetu jaarsoliin tokkoof lama ganda keessa jiraate ani akka jaarsa kana ganaan ta'a gaafa sanan toobadha akka akkoo kana ganaan ta'e gaafa ta'uun toobadha biyya lafaarra nan tura seena garuu namni irra baay'een biyya lafaarraa dhumaa jiru dargaggoodha balaa meeshaa balaa xiixii balaa butaa balaa makiinaa balaa bishaanii balaa adda addaatiin kan uumu irra baay'een dargaggoodha mee ganda keessan keessa jaarsoliin kun jiru namni waggaa 80 jira hinjiru bar maaliif dhabame namni dargaggummaatti dhuma nama akka keessa inni du'a baay'eedhaan gaafa jaarsoliin biyya keenya keessaa jaarsoliin 2 3 4 5 jiraatan nama waggaa 80 90 nama 10 caalaan hinjiru nama 10 malee dhalanne bara sana dhalateera bar miiliyoonaan 10,000 dhalate gabara sana eessatti dhume jennaan dargaggummaa keessatti du'a namni dhageessu namoota baay'eetu namoota meeqa du'e utuma taphatu utuma yeroo hunda shaagalamu taphni haala yerootiin wal fakkaata kan keenya moobaayilii kana taphachuu as keessa gallee waan hin taane laaquu waan hin taane laayik gochuu waan hin taane sheer gochuu waan hin taane koppiliinki gochuu irratti yeroon keenya kana yeroo abbootii keenya waan bira jira yeroo hundumaa addunyaan kun yeroo meeshaa gowwoomsituu qabattee deemti waan taphaa qabattee deemti taphni kan dhala keenya immoo qaxxaa jenereeshinii immoo waan kana oliitu qophaa'ee jira ta'a. Agesso yeroo hundumaa nuti wanti nu qajeelchuu danda'u wanti hojii keenya keessatti adeemsa keenya keessatti dubbii keenya keessatti ibaadaa keenya keessatti waaqeffannaa kadhannaa keessatti wanti gaa'id nu godhu wanti kallattii nutti kennu wanti nu dhaabee nu sochoosuu danda'u qur'aana kana ta'uutii qaba yoo kana hin taane waan takka ittiin himamnu kanaaf
أكس جروا شيخ ابن الجوزي يجب على من لا يدري ما يطابقه الموت أن يكون مستعدا في كل يوم وليلة هل كان يسجياسته نمني جيادو تنمامين بردوتا هردوتا مالين ساين بكمين ساعتي سر كاسة توبا ساتفوفه يروحندما of koppahat ready te tauda kabaduaf enyu bichatti mame duti barana duta yero kasi duta namni jedhameni nabi muhammadida nabiyota nabi musa da nabiyonni hundi sani ati barana duta turu filattamo ati akka jedhamtetti guyyaa murtaa'etti kenname irratti du'uu filatta jedhamanii filachifamanii filannoo isaaniitiin addunyaa irra warri deeman nabiyyoota qofaadha nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sobduun qorichaan du'e nabi muhammad harka maaliitiin du'e kan jettu akkas miti barana hinduuta filannoo si kenname filannoo si godhame ati barana guyyaan kee gaheera jedhan nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam du'uu filattamo waan rabbi biraatti si qophaa'ee jiru sanarratti arguu daftee filattaa jennaan la fakhtara inna abdan ja rasul rabbi sallallahu alaihi wasallam khuyira filachifame ما به وان ربي برجلو في وان دنيا رجلو في لتشي فمنا فاختار ما عند الله وان ربي برجلو قافني فلتو فبكى أبو بكر عبد الله بن أبي قحافة نبو هي جنان ما يبكي هذا الشيء كجت الصحابة وان سادو بني قال لي في غربي جتو كوان بيجلا فاراتي في وان ربي براجدو تي في لتشي فمنا لكن وان رسي برانا ويعني هرم الدبو قدة دونا ويجده في لندو ساتين في لندو كان في لتي غربي ربي جدناني أبي بكر بوي نمني كن نبي محمد تعالى سنا بريء مال تجار سكنا بوسي سيتي وري علمين كم وري واتي فكيسني أتي فكرني مفكرون وري انت إنجتشون وري وات انت لندن وري وانتي مامي هبتشون دندن وري وانتي مامي غورة كيسا كاوتني قلبي تكنني أشرا درارا سافري ساجراتين جراتشون دندن مال تبوسي سجار سكنا جراني ترون غرو نبي محمد فلانو سانيتين نجا هجراني الدنيا ربوقة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينا نمني دعاء فلتشي فمو nabiyyoota qofaadha ani fi isin abu talhaan gareen shaada hundi keenya namni sirra jiruuf namni dhumee jiruuf namni ganaa dhalatee du'uuf jiru hundu filannoo malee biyya lafaarraa deema ay obboleewwan koo obboleettii koo dhattee mana kaafiraatti geemii taphattee waan buufadha jettee giiftara funaannadha jettee geemii galtee waa iddoon taane jettee dhaabatiin siin jechuu raafanani xiqqoo tokko fan calqabee aan ayata tokkitti ayata 98 farra kan jirtu himuufan calqabee ture garuu dubbiin na fudhatee akkasuma na deemsise namni wallaalaan dubbii dheeressa jedhani assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jazakallahu khairan ma sha Allah barakallahu fik إن شاء الله جه نصيحة قدامتي ورفع يدم ربي هندك ينيوها قلو والروان خير الأجفتي هجر اللي أشرب إنه هتايسو جزاك الله باقي جالي ما قصرت شيئا وأنا بفتت كلهن كودو وبولوني كينيا قاد أمسي سني الأمامي هندو ما كينيا إلى اللتا نمني مسلمة بك أبتو كبا بك إساملو أبتشودا إسلام جيتشون بك إساملو نمد أبتو جيتشودا سلوما bakka fedhii rabbii ta'e duwwaa nama dhaabbatu jechuudha keenya masaan kaasan gahaadha waan ta'eef inshallah sheeka keenya keessallee barakaa haa kaa'u ijoollee keenya warra amantaa islaamaa keessa jirus ta'e warra gara amantaa islaamaatti dhufe rabbi islaamummaa irratti thabaata siniif haa kennu jabaadha sinin jechuun barbaada asumaanuu daawit baga nagaan dhufte daawit kana asofsiisa abbaa caanii Nagada kam Nagada kam jirtu sin naguma hundi keessani iyyuu nagaa keessani nagaa alhamdulillah jirta jirra nagada kam xiqqoo sagaleetu sin jala koorrisaa jira ana biraa moo sagaleen sirrii miti na biraa xiqqoo ishee waan sirrii natti hin fakkaatu garuu isinitti dhaga'ama warroonni dhaga'aa jirtan abbaa caalii mee waliin haasaa kiyya sirreessa inshallah awiti sagaleeni Khalid kun yarraa ol ba'e keessa badee jira ripoorti gochaa dhafa maadana biratti baay'ee keessa mul'ataan jiru Daawit Oye akkam fayyaadha mucaambo nagaadha jirtu isin akkam jirra nagaa baga jiraatanii nama gammachiistanii Eshi ani peenteedha
gammachuu walitti seenteedha. Eyyen. Amantii kana waaqayyo matu isinii filatee amantii beentee taasiniin jedhe moo akkuma amantii beentee kaa ta'uu danda'e Daawit. Oo maal jettanii meesti sagalee keessan ta'ee cirra jedha dhugaa. Oo ana bira miti jechuudha. Khalid Abdoo jirta? Namoota eerfoonii fayyadamantu jiraachuu malu yoo eerfoon. Dubbaddu mee Khalid yoo boqonnaa qabdan. Ani salaatan bira ga'e ustaz. Itti faan inshallah boodan faan. Azana mi jira wanta. Ripoorti gochaa jirta seetan si waame. Keessan deebi'ee jira sa? Silaadha. Seetana. Khair inshallah. Anna bira sirriidha amma. Amma ammaa sirree jirta argeera lakki. Neetworkii qoonatti fakkaatan ni silaamu. Daawit suma bira rakkoon sagalee kun malee nu bira miti. Daawit. Waan ta'e deebi'ash bahee deemte. Kan kooda ta'ee Bayi deebii leesse bara sagaleen. Ani immoo koona Bahee bahee deebi'u. Bayi deebii mee. Ayyaa bareedina amantii Islaamaa. Ustaaz Amdii fa'aa neetworkii buuse moo fo'an bu'an? Asuma jira yoon jirani waansa. Kaafirri sin jiru jarri sin jiran. Ajaa'iba dhabbaa. Hayyee uummata 850tu jira gaa isaanuma allatti lallabachuu wayyaka. Meeti fufaa waan feetanirra. Ani waa argee waa dhaga'ee waa argeetan waan ammarraa mata dureen maa dubbadhe. Bareedaadha. Inshallah. Daawit. Hojii. Ammallee sagaleen keessirranne garuu numa yaallati mi'aa se'e nagaadha amantaan kiyya peenteedha jette. Eyyen peentee dhabu. Ayyee mata duree biraatti seenuun dura gaaffii wayitu mana keessaa ka'ee ture silaa. Isumarraa haasa'uu keenya wayyuu. Rakkoon qabu. Ayyee buleetti keenya kanuma hordoftuu amantaa kiristaanaa taate tokkotu gaafatee macaafa qulqulluudha jedhamee amma kiristaanonni of harkaa qaban kana eenyutu barreesse barreessaan isaa beekamaadha eenyudha kan walitti qabee ka jedhutu ka'ee kana ibsa gochuun ragaadha waliin. Egaa ammaafillee macaafni qulqulluun na bukkeetiin jiru. Ani jalan ture soyii keessanii dhaggeeffachaatiin ture silkiis tokkuma qabadheetiin jira. Garuu amma naa danda'ametti sinii wanti jechuun yaala. Ati eenyutu barreessitee yaadde? Macaafa qulqulluu moo? Ergamoota Waaqayyoo. Fakkeenyaaf seerota Musee jedhamu tokko dhageesseetta? Seera Musee meeqadha isaan kitaabota meeqadha kitaabota jiran keessa macaafa qulqulluu keessa kan jiru? Seera Musee moo macaafni qulqulluu gosa qabatee jiru? Macaafa meeqatti amantaati? 66 moo 81? 66. 66 miti isa keessaa kakuu moofaa keessa seera uumamaa, seera keessa deebii, seera leewwataa, seera lakkoofsaa, seera ba'uu ka jedhu hin dhageenye? Dhagaye. Isaan sana eenyutu barreesse jetteeti kanatti beektu? Seera kakuu moofaa keessatti kan seenaan lafa kaa'u kan
seenaa yommaan siin jedhu seenaa keessatti cafaa seenaa kan jedhamu hin qabna akka kiristaanaa yookaan akka pheenxee. Ina macaafa qulqulluu seera keessa deebiin macaafa keessa deebii keessatti kan barreesse Museedha. Seera ba'uu kan barreesse Museedha jedhamee yaadama. In dubbatamaa jechuudha. Seera ba'uu duwwaamu. Moo seerota sana shanan Kanaaf akkasuma seera ba'u seerota sana kan barreesse Museedhuma. shanan saayyum. Jedhamee hin dubbatama garuu seenaa sana gaafa anilleetii ofii kootiin hin qo'adhees bira hin geenye namoonni dudubbatanii seerota sana kan barreesse. Rakkoon qabu obboleessa kiyya baay'ee sin rakkisu waan ati irratti xiqqoo ga'umsa isaan qabne irratti walumaa gala macaafa seerota shanan sana Museetu barreessee jedhamee kan amantaa kiristaanaa biratti yookaan hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti beekamu. Garuu Museen akka hin barreessin immoo jigalaa jira. Museen akka hin barreessin immoo keetoleen ibsan seerotuma sana keessa guutanii jiru. Akka kitaaba sana Museen hin barreessine. Siifaadha miti obboleessa kiyya. Fakkeenyaaf Museetu barreessee gaafa jedhamu macaafa seera keessa deebii boqonnaa 34 lakkoofsa 5 irraa kaatee yoo dubbiste maal jedhaa? Kana booddee Museen garbichi Waaqayyoo akkuma Waaqayyo jedhee ture sana biyya Mo'aabitti hin du'ee jedha. Sigalee Waaqayyo dachaa biyya Mo'aabitti fuullee Beniyaamitti isa hin awwaalee jedha. Haa ta'u malee hamma har'aatti namni tokko iddoo awwaala isaa hin beeku jedha. Amma har'aatti namni tokko iddoo awwaala isaa hin beeku jedha. Museen du'ee darbeera akkaataa du'a isaa irraatti kan himaa jiru. Amma har'aatti gaafa jedhu iyyuu du'a Musaa fi du'a Museen du'e sanaa fi yeroo kitaabni kun barraa'e seenaan kun dubbifamaa jiru differensii gaappii guddaan hamma har'aatti yoo jedhu bara baay'ee du'a inni hamma yoonaayyuu iddoo inni itti awwaalame sana namni hin beeku jedhameeti kan barraa'aa jiru. Sigalee macaaficha irratti. Keenni kun walumaa gala maal si ibsa akka Museen seerota sana hin barreessine ibsa. Ifaadha miti obboleessa kiyya. Amma har'aatti afaan Oromoo si gala jedhee mayyaadha. Okay. Eeshi. Ammas immoo gara kakuu moofaatti haaraattis immoo yoo dhufnee jennee amma wangeelota eenyutu barreesse jetteeti kanatti yaaddu. Fakkeenyaaf wangeela Maatiyoosiin eenyuun barreesse jettee yaadda? Maatiyoos. Maatiyoos matu barreesse jettee yaadda? Alaach mee wangeela biraan qabutti amma? Na biraan qabu inni iddoo ta'e taa'ee hin jira kophaadha achi gara meedaatti. Ayyee hubannoo waliigalaatiif naggeeffadheen gala. Hubannoo waliigalaatiif ansi hima rakkoon qabu waa'ee kirkirrii duwwaa osoo hin taane akkati waa bartuudha kan barbaadamu waan barte kanarraa immoo akkati qalbii jijjiirrattee daandii dhugaa tokko qorattee gara haqaatti ittiin deebitudha waan ta'eef wangeela Maatiyoos boqonnaa 9 lakkoofsa 9 irratti illee godhattee ilaalte maal jedha Yesuus achi ka'ee utuu darbuu jedha. Maal jedhaa jira? Yesuus achi ka'ee utuu darbuu nama Maatiyoos jedhamu tokko utuu inni iddoo qaraxaa taa'u argee jedha. Dhageessetta? Yesuus achi ka'ee utuu darbuu nama Maatiyoos jedhamu tokko utuu inni iddoo qaraxaa taa'u argee na duukaa bu'i jedheen. Maatiyoos yommus ka'ee duukaa hin bu'ee jedha. Dhagaarta miti? Maatiyoos barreesse yoo ta'e waa'ee Maatiyoos akka inni itti haasa'aa jiru qaama sadaffaa ta'ee verbi sirrii ta'eeti kan inni haasa'aa yookaan sabjektii nama sadaffaa ta'eeti kan inni haasa'aa jiru. Egalee? Yesuus achi ka'ee utuu darbuu nama Maatiyoos jedhamu tokko argee na argee jechuu qaba ture. Tu Maatiyoostu barreessitee wangeela kana. Na argee utuun taa'ee qaratu na argee na duukaa bu'i jedhee jedhe. Silaa utuu isatu barreessitee. Amma garuu maal jedhee Yesuus achi ka'ee utuu darbuu nama Maatiyoos jedhamu tokko utuu inni iddoo qaraxaa taa'uu argee na duukaa bu'i jedheen.
Maatiyos ammas ani hin jenne ammas Maatiyos yommus ka'ee duukaa hin bu'ee jedhe. Wangeela Maatiyos keessatti Maatiyostu barreesse yoo ta'e akkamittiin akka ittiin barreessame mee? Ifaan amiti obboleessa kiyya. Dhagaan jira. Walumaa gala ati evidensiidhaanis wajjin haasa'uudhaaf kitaaba biraan qabu maalis jetteetta waan ta'eef macaafa qulqulluudha jedhamee wanta walitti qabamee jiru kana guutuu isaa gubbaadha qabdee hamma godaatti yoo ilaalte itti barreessaan isaas walitti qabaan isaas beekamaa miti. Kitaaba riferensii ta'ee amantichaafis ta'ee gara rabbiitti na dhiheessa jettee ati bu'uura godhattee riferensii godhattee madda amantaa kee godhattee irraa waa dubbattu akka hin taane abbaamti barreessaan isaallee dubbiiwwan dhahaa ta'uu isaati kan inni siibsu. Amma gaaffii kanarraa siifa darbu kana akkuma asaayimentiitti qabadhuuti hubannoo waliigalaatiifis waan si dhibe gaafadhu. Garuu gaan tokko si haa gaafadhu amantaan kiyya beenteedha jette miti? Waaqa meeqa waaqessite? Jireenya jannataati kaka isin jannati jannati yellam jireenya barabara jechuun ikudi jireenya barabara kami jireenya barabara which one? Oh jireenya barabara jireenyi bifa lama qabachaadha jireenyi ibiddinis jireenya barabaraati jannanis jireenya barabaraati kam banta kam yaa sun immoo macaafni keenya adda baasi mul'ata Yohaannis irratti dubbata kuni waa'ee jannataati kuni ibiddaati maaliin adda baasteeti titti maaraka duuti barabaraa jira barabaraan abidda keessa du'a barabaraa siin hin jenne abbo jireenya barabaraa ibiddi jireenya barabaraati moo jireenya barabaraati miti ibiddi du'a barabaraati jireenya maaltu godhe jireenyaaf du'a maal ibiddi jireenya achi keessatti barabaraan jiraatan moo hin jiraatan ibidda sana keessa barabaraan duutee jiraatta barabaraan goobazi jiraatan moo hin jiraattuun siin jedhe duutee jiraatan an jedhasa keessa jiraatan moo hin jiraatan barabaraan hin gubatu moo hin gubatu barabaraan du'a keessa jiraata duutee barabaraan kunis du'a lammaffaati jedha macaaf afaan oromoo siif hin galu Saamu'eel sirriitti naa gala ustaas the boss ibiddinis jannanni nuti jannata ennaa malee sin jannan jireenya barabaraa itti malee jannata waan jedhamu hin jiru achirra waan siin jedhe jireenyinis jireenya barabaraa jireenya jechuun boss internally hellfire and paradise boss internally jireenya barabaraatii mi ka keessa jiraatan okay jannata jechuun afaan arabiffaatiin orbiffaa maal jechuudha baasi kaa hin qabdan isin eessaa fiddame orbiffaa naa fidi kan maal jechuudha nuti jannata jedhama iddoo qananii jechuun iddoo jireenya gartee kaa jannata keessa jiraan iddoo jireenya dhugaatiin waaqayyoon qopheessa iddoo jireenyaatiin iddoo waan ni hundi keessa jannata wangeela keessa kan jiru wangeela keessa iddoo jireenyaatiin jireenya maali ibiddiinis iddoo jireenyaati iddoo qananii iddoo jireenyaati moo iddoo qananii iddoo du'aati iddoon sun jannata kan jedhamu quraanuma keenya irra jira boo isin nurraa fudhatanii hiikaan isaa maali maal jechuudha jannatuma jannata jechuun arabiffaan hiikaan oromiffaa maalidha sin jedhe jannatuma kaa indee maal gochuu wal jallisna hin qabdan kaa hin qabdu kaa jechuun maal qabda achirra hin jiru kaa keetira jannata kamiin naan jettati jireenya barabaraa jechuun jireenya barabaraa keessatti arabiffaan miti macaafni dubbisu ibiddi amma waan naa galchitu jireenya barabaraa kan jedhu ibiddi jireenya barabaraati moo jireenya barabaraati miti ibiddi du'a barabaraati du'a barabaraa naan hin jedhin boo ibiddi jireenya barabaraa keessa jiraatan moo hin jiraatan du'a barabaraati sin jedhe du'a jireenya jannataati okay du'a barabaraa san keessatti hin fuudhanii maal fuutare abitee gubachaa jiraatta okay goobas kana keessattoo jireenya kaan keessattoo hin fuutu sin jedhe fidi ragaa adda baasii ragaa fidi hin fuutu okay seene wangeela Yohaannis hin seenin namni tokko seenin barbaadan seen dhorkuu dandeessu mana islaama abbaa fedhe haasawaa Saamu'eel seen ustaaz ayigdee tokko seen dubbachuuf miti obsi siif dubbachuuf miti obsi yaa jamaa rabbi sinaa barakeessu gidee tokkome manni ganama saatii 10 fi wayitti baname yaani akka nu biraatti jechuudha akka nu biraatti saatii 10 fi wayitti baname ila ammatti manni kun kooppilinkiin isaa kuma diidaman seenne akkasumas immoo taaptaabiin immoo kuma miliyoona seenne malee kuma 200 irra jira
አንዴ ጊዜ tokko kuma dhibba shanaa gashuun taabtaabii kuma dhibba shan gashaame ጊዜ tokko አንዴ harka keessan haa barakatu rabbi isin irraa haa jaallatu amtuun harka keessan hin argini ጊዜ tokko utuu haasaan ustaadaan itti mi'aawu utuuni akka dammaan itti mi'aawu wallahi manni isaanii yoo jabeeffamee akka riipoortii irraa akkasumas immoo gubachuu irraa akka inni oga dindeemni gochuu irraa yoo wantinaan taane daawaan godhamu warra bichaa nu duraa ta'a. Akka manni hin gubannee fi taaptaabii fi koppilinkii ol bunnee fi akka manni isaanii hin gubanne gochuuni mana isaan jajjabeessinee borillee akka daawaa isaanii gizee hunda dhaggeeffannu gochuu qabna inshallah rabbiin isin irraa haa jaallatu ni beektan akkuma isin dheengadda viidiyoo gigilchaan illee poostii godhee ture akkasumas miliyoon illee hundi keessanuu poostii godhatanii turtanii maal jedhanii turanii waadaa nuu galanii turan waadaa isaan nuu galan maali warra garee shahadaa abumaad irraa kaasee amma warra garee shahadaa hundayyuu biloo yaani riipoortii godhaatii asirraa gashaa jedhanii waadaa galanii turan. Akka waadaan sun galman geenyeef wanni isin gochuu qabdan yaa jamaa wanni isin gochuu qabdanii taaptaabii koppilinkii akkasumas mana isaanii jala deemtanii riipoostii gochuu fi waan akkasiitiin mana ustaadota jajjabeessinee daawaan akka yeroo hundatti bu'u akkasumas akka yaa shahadaa yeroo hundatti bu'u akkasumas ustaadonni keenya akka yeroo hundayyuu daawaan isaanii nu bira ga'u gochuu qabnaanis niin jedha. Ande mee rabbi isin haa barakeessu koppilinkii taaptaabii gidee tokko 500 inshallah rabbi isin irraa haa jaallatu. Ande rabbi isin irraa haa jaallatu. Gidee tokko koppilinkii harka keessan haa barakatu inshallah. Mee gidee tokko waadaa jarri nuuf galan sana waadaa kan islaamaatu guutama moo kan kaafiraatu guutama nuti ustaadotaaf kan nuti waadaa galle manni keessan abadal abad utuu nuti jirru hin gubatudha. Jarris immoo mana isaanii gubnu malee haran galfannudha ni beektan dheengadda akkuma isin dubbataa turtan mana isaanii gubnu malee hin taane mana isaanii in gubna isinillee raqaati riipoortii godha gidee 15 jedheeyyuu gidee 40 jedhe miti kiyyaanii internaasoni gidee 40 gidee 30 raqaa riipoortii godha jedhe nuti immoo gidee 40 gidee 50 sajadi jedhan sana gidee 1000 gidee 10,000 numma maal gona koppilinkii gone mana ustaadaan bifanna kuma 500 shitanii anan isin dhiisa taabzaabii ande taabzaabii kuma 500 inshallah keessan barakatu rabbi isin irraa haa jaallatu akkas rabbi isin irraa haa jaallatu. والله أنا ما تزلت أجرم يا جماعة. وتو أصلاً تذكر نتمياو دعوة را إنسان دابه إمي قديتك. تابي كم مرة بشان قالوا لي تكو ستسنيك أركيز أنا بركض. نما كنت قولي بس دينجر لا. by the way بكهنتي نما قدي سدي على تابي نوين قدام. يو كان مو كوبلينكي يو كوامت ديبنا كوبلينكي تنديبنا عنده. ربي سنر راجع الله تتفو فامي. قدي كتو تابي أغشينو كم مرة بشان. ربي سنر راجع الله. Waadaa jarri ustaadaaf galan kan nuti waadaa ustaadaaf galletu jira. Waadaan jarri galan nuti mana kana gadi gubnee asii dhabamsiifnee daawaa dhabamsiifnaa jedhan. Nuti immoo mana kana jabeessinee daawaa bakkaan geenyee isaan saalfachiifnaadha waadaan keenya. Waadaa eenyutu galmagaa jamaa? Waadaa eenyutu galmagaa? Muslimni silaa waadaa galee hin diigu jechuudhaan beekama. Islaama keessatti kan waadaa diigu eenyudha? Munaafiqa jedhama. Nuti waadaa galle sana tasuma ta'e illee hin diignu. Tasuma ta'e illee hin diignu. Waadaan keenya inshallah bi'idhnillahi ta'ala maalidha? Manni ustaadaa guddatee miliyoona galaadha inshallah. Miliyoona galee isaan saalfachiisaadha. Ande meeqdee tokko harka keessan haa barakatu. Rabbi isin irraa jaallatu. Akkam namatti tolta wallahi. Gidee tokko ande akka na barakadha inshallah. Taaptaabiin kuma 500 seenee akkana mee koppiliinkiitti immoo gidee tokko koppiliinkiitti 30 guutaan isin biraa hafamma haasaa ustaadni haasaa isaaniitti adeebi'anu gidee mee qabichaa gootaniif gidee ayyee gidee 100 caalan gootan gidee 100 caalan gootan gidee 100 yuun goobbo mee gidee tokko taaptaabii koppiliinkii gidee tokko koppiliinkii kuma 21 irra jirtanii ayyee kuma 22 geessan barakadhaa kuma 30tti isin irraa dhaaba inshallah akka rabbi isin haa barakeessu jamaa. Wallahi waadaa ani musliimoota kana maaliifan jaalladha beektu ustaad. Haasaan isaanii tokko ka'ii jennaan uummata ka'u taa'ii jennaan uummata yaanni isaanii tokko dubbiin isaanii tokko qiblaan isaanii tokko rabbiin isaanii tokko nabiyyoonni isaanii tokko hatta wanni biraa hafu qalbiin isaanii tokko. Subhanallah. Hundi isaanii daawaa galmaan ga'anii ummanni dukkana keessaa ba'uudha. Allahu akbar. Akka jara kaanii yaanni isaanii addaa miti. Qiblaan isaanii addaa miti. Fakkeenyaaf yaa jamaa jara kaan yoo laalle yaanni isaanii adda.
yoo yaada isaanii tokko irraa fuutan tokko jireenya barabaraa isa inni jireenya barabaraa inni tokko sitti himu kun sitti himu waa'ee waaqayyo isa tokko inni tokko sitti himu inni tokko sitti himu garuu muslimni waan haasa'u keessatti waaqni isaanii tokko dubbiin isaanii tokko yaadni isaanii tokko uumaan isaanii tokko uumamni isaanii illee tokko akkaataa isaan ittiin uumaman tokko. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbi sini salfachiisini jamaa anan salfachiifne ani ustaadatti sini deebisamma. Barakallah. Bileen Allah ingeenye inshallah. Abbaa Caali banadhu. Akkasi koppilinkii ta'eera inshallah. Bani kabbo ana qofa video na kaisani. Asumaan maal jaarsa tokko taasi azana godha Caali isa jedhantu. daariin dhaabinaa komentii asirra focus godha barakallah. Gurbaan jannata dideeti. Ngerti? Zewaji. Jannata maro. Lakki ustaz ke da kasi Isamit jannata jechuun beekanii barjarri silumaa kiristaanii jannata beekamoo silumaa waan maaltaate arabiffaan nuuf hin barroofne ka arabiffaan jannata jedhama oromiffaan nuti jireenya bara baraa jenna. Jireenya bara baraa jechuun arabiffaani halayaatul abadiyyaa jedhama malee jannatan jedhamu mucaa. Okay jannata jechuun Jannata jechuun waan biraadha. Jannata jedhamu hin beektanii isin. Jannata waan jedhamu hin beektanii hin qabdan illee. Bileen fudhadhu. Okay Yesus Yesus Kiristoos jireenya bara baraa keessatti dubartiin takka heerumtuu dhiirris hin fuudhu kan jedhe eessatti jechuudha hiika sanaaf kennime. Arabi isintu beeka gahu waan jannata ol qabatu hayatul abadiyyaa jedhama jireenya bara baraa jechuun arabiffa yoonaa hiikeetta arabiffatti translate godhe yoonaan jette hayatul abadiyyaa. Nitti gallu jannata dha baabaa kee jannatul khuldi jannatul na'im jannatul ma'wa jannatul bakka ma jannatoota kana kan nuti gallu malee wanti isin jettan sun wanta biraadha isin hin qabdani jannatan qabdani bar yaa keessan hin qabnu kaa nuti walii faallaadha bar maal taate keenya jireenya bara baraati bara baraan jireenna garaagarummaa guddaa qaba kaa keessaniif keenya tokko miti si jammar jalqabumaa tokko walii fakkaatu. Samuel eessatti jiraattu eessatti dhattanii ani bara baraan jiraata Ni jira. Abbaa Caalee bileen kun haa xumuru qo irra. Caalii nu guddise bara baraan hin jiraatan Musaa ustaada. Macaafni kiyya akkas jedha biliyoon akkas jedha laal. Ilaa tokko duuti bifa lama jira. Tokkoffaa du'a fooniif lubbuun gargar ba'u inni kun du'a fooniiti. Lammaffaan immoo lammaffaan jechuudha. Du'a bara baraan abidda keessa jiraatan inni kun illee du'a jedhama macaafni mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 dhattee dubbisuu dandeessa. Du'a bara baraan akkasaan du'a taanaan maal rakkoo qabare yaani du'a jechuun maal jechuudha baaba? Du'a jechuun jalqabatti maal? Du'a jechuun tokkoffaa du'a fooniif lubbuun gargar ba'u jechuudha. Lammaffaan du'a rabbiirraa gargar bahan jechuudha. Ani hiikkaa du'aa si gaafadha. Hiikkaan du'a jechuun lubbuunii fi foon adda ba'uudhaan jalqabumatti. Inni tokkoffaan isa kana. Ayyee tokkoffaan kana. Gaafa duutee yoo lubbuun keessatti deebi'e waan fedhe keessa haa jiraatu. Lubbuun keessi keessa jira taanaan du'aa jedhamtaati. Lubbuun kee gasitti deebi'e booddeen kaata. In kaata. Lubbuun sitti deebinaan kaata. Waan fedhe keessa jiraattu jiraataa moo jiraataa miti? Eeyyan na dhageeffadhu kaa. Egaa jalqaba du'a foonii duutee guyyaa bara dhumaatti immoo lubbuun kee gaafa Yesuus dhufu lubbuun kee kaan deebita. Eegasitti deebi'e booddee. Inni duuta jechuun boo qananii hin qabdu jechuudha waan biraa miti. Isa miti sadii si gaafachaa hin jiru. Awwaayii qananii si gaafachaa hin jiru. Lubbuun ni jiraatta moo hin jiraattu bara baraan? Lubbuun kan bara baraan jiraatu bakka lama sii kaa kan macaafa. Lubbuun bakka lama jiraataa mi bara baraan? Lubbuudhaan kan jiraattu bakka lama sii kaa du'a bara baraa fi jireenya bara baraa jedhee. Lubbuun hin duuti. Du'a bara baraa abidda keessa jiraatta sun jireenya abiddaa jedhama. Du'a jechuudha. Lubbuun hin duuti sin jedhu lubbuun hin duuti. Na dhageeffadhu ati ilaa ragaadhaan si wajjin haasaa na kana hubata tokkooti. Macaafni akkas jedha. Macaafni keenya kan nutti attamaa. Lubbuun hin duuti walumaa galatti lubbuun hin duuti. Lubbuun hin duutu. Lubbuun hin duuti. Ayyee gaariidha. Lubbuun hin duutu. Yoo jahannama keessa jiraattees bara baraan hin jiraattii lubbuun. Du'a bara baraa jedhaman. Du'a lammaffaa jedhama. Du'a jedhama. Macaafni du'a jedha. Du'a lammaffaa nuun jedha.
jechuun du'a jechuun bar kan lubbuu fi fooniif lubbuun adda ba'uudhaami. Inni isi tokkoffaadha kan amma lafarratti duutu kanadha. Aywa achittis hin du'amaa lubbuun nama keessaa ba'a achitti. Lakki sitti deebi'a jireenya bara baraarraa adda baate faallaan jireenya bara baraa du'a bara baraa waan ta'eef wanni hundumtu waliin faallaa. Nama du'a bara large fara akkasiin jedhe jahannama keessa namni jiraatu bara baraan jiraatu moo bara baraan hin jiraatu? Yaa sun jireenya jedhamu ta'a. Du'a sun hin du'e. Qabdee qab. Sun du'a bara baraati. Du'a lammaffaa jedhama. Du'a bara baraa. Bara baraan du'a. Rabbirra waaqarraa gadi. Du'e namni yoo jahannama seene achitti du'a. Abidda keessa jiraata ka. Faallaadha ka waliif. Nuti jireenya bara baraa yoo jiraanne warri naman immoo abidda keessa jiraatu. Walumaa galatti abidda keessa haa jiraatu, fannifamee haa jiraatu, awwaalamee haa jiraatu, hin jiraata moo hin jiraatu? Abidda keessa jiraata. Jireenya abidda keessaa suni du'a bara baraa jedhamaa sin jechaa jira. Nama na du'a jechuun lubbuu fi foon adda ba'uudhaan akka seera addunyaatti. Maal taate ati hubacha osoo hubattu maaliif gara achitti foonii fi lubbuun adda ni ba'a. Foonii fi lubbuun adda ni ba'a achitti. Okay, waan tokko si gaafadha. Ati akka jaannata keetti jaannata galte yoo ta'e warri naman immoo warri immoo kan biraa jaannata hin galan. Faallaan jireenya keetti kun jireenya isaanii maalidha? Ana biratti yoo jahannama seenan bara baraan jahannama keessa jiraatan jedhama. Okay, jireenyi bara baraan jahannama keessa jiraatan sun kan keetiin tokko moo garagara? Nama na lammanuu jireenyaa siin jedhe garagara inni jahannama keessa jiraatan jannata keessa yoo hin jiraadde bakka kananii jechuudha. Jannata jechuun bakka ashaakiltiilee waan adda addaa waan garagaraa wanni lubbuun namaa feetu keessa jiru jechuudha. Jahannama jechuun immoo bakka qixaaxaa bakka bara baraan itti qixaatamu jechuudha. Egaa anis kanuma siin jechaa jira maal taate kanuma bar biliyoon kenna maal taate maal nu bannere kanuma siin jedhe bara du'a jechaa jirtu bara baraan ni jiraata moo hin jiraatu jahannama keessa namni siin jedhe bar ila bara baraan macaafni bara baraan abidda keessa jiraata inni kunis du'a lammaffaadha naan jedhe. Du'a lammaffaa maaliiti ree lubbuun du'a jechuun bara lubbuu fi foon adda ba'uudhaami. Okay. Amma sirra deebi'ee si gaafadha. Ati jahannama jiraattaa? Inni kun jahannama keessa jiraata. Aboo waan nan gaafatiin si gaafadhe naa deebisi. Jahannama keessa bara baraan hin jiraatamu hin jiraatamu. Du'a bara baraa jedhama kan. Lubbuun foon achitti lubbuu fi foon adda ni ba'a. Lakkiin ba'u. Lubbuun foon lafarratti adda ba'a malee. Duuti isa kamiree? Duuti maaliree? Waaqarraa gargar baatee jireenya bara baraarraa gargar baatee isa jiraattu kana jechuudha. Faallaa jireenya bara baraa du'a bara baraa jennan. Jireenya bara baraarraa maal gargar ba'e ni jiraataa jira miti jahannama keessa. Biliyoon faallaan jireenya bara baraa maalidha? Aboo faallaan an gaafate waan asi gaafate na deebisi. Akkasiin jedhe hinduu taachitti lubbuun si keessaa ba'a. Qoy faallaan jahannam yoo ta'e miti. Na akkasiin jedhe yaa Saamu'eel achitti bara baraan ni duutamuun wayye Ahmed. Faallaan jireenya bara baraa du'anii dhabamuudha. Inni kan dubbachaa jiru natti fakkaata akka wangeelaatti du'a wanti jedhamu du'a lama jira jedhe du'a lamaa miti akka wangeelaatti kan jiru du'a sadii jira. Okay? Du'a sadii jira duuti sadiin suni tokkoffaa akkuma amma jechaa jiru du'a foonii fi lubbuun gargar bahu yoo lubbuunii fi foon gargar bahee namni sun du'eera jedhama. Lammaffaa irratti immoo namni tokko yoo abidda seene si'oolii yoo seene namni sun du'eera jedhama. Namni tokko waaqayyoon yoo gargar bahee namni sun du'eera jedhama. Du'a sadiitu jira akka wangeelaatti isa kan jechuu barbaadeeti biliyoon foon abidda seenuun du'u jechuudha jechuutti hiikkate waan akkasii na fakkaata itti fufa. Akkasitti fudhate garuu waan tokko ani immoo ka gaafachaa jiru du'a jechuun faallaan du'aa jireenya. Faallaan du'aa jireenya. Faallaan jireenyaa immoo du'a. Namni tokko du'e jechuun dhabame jechuudha. Kanas jiraataan jiru taanaan du'eera. Hinduu jireenya bara jahannama keessa haa jiraatu waan fedhe keessa haa jiraatu jiraataa jira taanaan immoo jireenya bara baraa jiraataa jiraan hin jedha. Sana booda immoo waan inni keessa jiraachaa jiru adda malee jiraachaa jiraadha. Inni kun du'ee jiraanaan jecha jiraataa jiraachuu maal jechuudha? Yaa eeshi. Okay. Yesuus Kiristoos wangeela Luqaas boqonnaa 20:34 irratti jireenya bara baraa keessatti
dubartiin takka heerumtu dhiirri tokko sin fuudhu kan jedhe abidda keessa jechaa jirta hiika biraanaaf kennaafii jira. Jireenya bara baraa isa kam keessatti? Jireenya bara baraa isa kam keessatti? Jireenya bara baraa jechuun kaati jaannata jettu kanadha. Ragaa. Ragaa jannata ta'uusaa. Okay. Jaannata jechuudha afaan keetiin hin baran kun afaan arabiffaa. Ragaa jannata ta'uusaa siin jedhe. Ragaa jannata ta'uusaa. Akka jedha macaafni ilaal. Ilaa warri maqaan isaanii galmee jireenyaa bara baraa irratti caafame jedha. Warri maqaan isaanii galmee jireenya bara baraa irratti caafame. Jireenya bara baraa isa kami naman? Ani isa sin gaafanneen. Jireenyi bara baraa jannata ta'uu ragaa. Warri galmeen isaanii maqaan isaanii galmee jireenya bara baraatti hin caafamne immoo gara abiddaatti. Baabaa kiyya dhaggeeffadhu. Jannata jechuun kan macaafa keessa jiru Yerusaalem jechuudha. Walumaa galatti wanni jannata jedhamu Yerusaalem malee jireenya bara baraa wanni jedhamu jannatatti ni kama yoo kan jettu taate ragaa naa kenna. Okay, Yerusaalem keessa jannata moo azaabatu jira? Ayye gaariidha. Yerusaalem ishee haaraa keessa yoo jette tarii sirraa fudhachuu danda'a. Garuu jireenyi bara baraa jannata yoo naan jette ragaa naa kenna. Okay, Yerusaalem azaaba moo jannata re? Naaf himi kaa. Gaariidha. Yerusaalem irratti walii gallaa? Yerusaalem irratti walii gallaa? Iddoo jireenyaa magaalaan jiraannu Yerusaalem rakkina hin qabu macaafa jedha. Gaariidha. Yerusaalem keessatti wal fuudhuun hin jiru kana jedhu naaf yaalla. Ani waa'ee jireenya bara baraa dhaabee amma. Okay, atuu jette kaa jireenya bara baraa Yerusaalem naan jette miti? Kana no hin jenne. Ani hin jenne. Ansan hin jenne. Jannata jechuun akka macaafni kaawutti jireenya bara baraa bakka jiru san jireenya bara baraa kan jedhamu kun jireenyi bara baraa bakka hundayyuu ni jira. Jahannama keessa ni jiraata, abidda keessa ni jiraata. Janaan koppiliin godha harki isaa na barkatu. Ragaa naa kenna. Okay. Jireenyi bara baraa jechuun iddoon jireenyaati. Iddoon jireenyaa magaalaa gudditti Yerusaalem ishee waaqarraa gadi buutuu jedhama caafni. Kanaafuu iddoo jireenyaa kanatti nuti jireenyi bara baraa mee ragaa naa kenni jireenyi bara baraa isii Yerusaalem keessaa gadi buutu kan jedhame ragaa naa kenna iyyee. Kanayyuu ragaa naa kenna. Iddoo jireenyaa siin jedhee jireenya bara baraa hin jenne. Jireenyi bara baraa jireenya of danda'e iddoo nuti jireenya gaariidha. Eddeetti jiraatu. Warri jahannama keessa yoo jiraatan bara baraan jiraatu jennanni jireenya bara baraatti jettee natti hin dubbatin kana booda. Yerusaalem keessatti wal fuudhuun hin jiru kan jedhu ragaa naa kenna. Wangeela Luqaas boqonnaa 20 lakkoofsa 24. Yerusaalem keessatti jedha. Lakki Yerusaalem keessatti hin jedhu. Yerusaalem mul'ata keessa jirti. Yerusaalem. Jireenya bara baraa keessa jiraami. Jireenya bara baraa jechuun jireenya magaalaa haaraa gudditti Yerusaalem keessa jiraatu jireenya bara baraa jedhaami siin jedhe. Jireenyi bara baraa jedhe. Jireenyi bara baraa jedhe. Jireenyi bara baraa abidda keessa moo jannata keessatti kana abidda keessa moo Yerusaalem keessatti inni hin fuudhamu jedhe sun. Jireenya bara baraa keessa abidda keessatti akkamitti fuudhu? Waa'ee abidda keessaan barsiisu Yesuus. Waa'ee jireenya bara baraatti kan inni barsiise. Naman ilala amma deebisee ilala akkasiin jedhu jireenya bara baraa jechuun Yerusaalem bakka hin bu'u. Akkas Yerusaalem jechuun bakki jireenya keessanii akka haasa'uu deemtutti Yerusaalem naan jechaa jirtu. Jireenyi bara baraa bakka lamaan ifuu jireenya bara baraati. Isa kam inni Yesuus Kiristoos keessatti hin fuudhu jedhame isa kamiin siin jedhu. Jireenya bara baraa isa kami? Isa kan abiddaati moo isa kan Yerusaalem? Lakki jireenyi bara baraa isa abiddaati miti. Inni abiddaa du'a bara baraa jedhama macaafarraa sitti hima. Du'a bara baraa duutee bara baraa achitti lubbuun si keessaa ba'a antinaa keessatti jahannama keessatti. Hin ba'u hin jiraatta garuu du'a jiraatta. Jireenya jedhama. Hin jiraataami? Eeyyeen du'a jiraatta. Jireenya maal jiraatta? Faallaa jireenya bara baraa jiraatta ka du'a bara baraa jedhama. Faallaa Yerusaalem jiraatta naan jedhi. Faallaa Yerusaalem jiraatta naan jedhi. Faallaa jireenya bara baraa jiraatta naan jedhi. Jireenya bara baraa jiraachaa jiran ofiiyyuu. Waan fedhe keessaa jiraatu jiraachaa jiraami? Bara baraan jiraami? Jireenya bara baraa Yerusaalem keessatti hin fuudhu jedhe moo jireenya bara baraa kan abiddaa keessatti hin fuudhu jedhe Kiristoos? Jireenya bara baraa keessatti hin fuudhu jedhe. Jireenya bara baraa isa kami? Jireenya Yerusaalem keessa jiraatan kana. Ragaa naa kenna. Ragaa. Okay.
Kuno akkas jedha na dhageeffadhu ragaa siifan kenna. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 14 siif dubbisa. Warri uffata isaanii miiccatan haa gammadan. Isaan muka jireenya namaaf kennu bira gahuudhaaf aboo qabu. Warri aboo qabu. Karaa sanaanis mandarichatti ol ni galu jedha. Warri kun ol ni galu. Egaa warri akka saree waan hundumaa xureessan, warri qoricha namatti godhan, warri haleellaan, warri gumaa waaqolii tolfamaa waaqessan, warri wanta sobaa jaalatan, warri hojjetanis hundinuu alatti ni hafuu jedha. Alatti ni hafuu jedha. Ayyee. Amma waa'ee kanaas gaafadheera. Jireenya bara ilaal jireenyi bara jannata miti waliin dhiibneerra. Isa xumurreera. Amma waa'een jireenya bara Yerusaalemiin waan garagaraati. Maaliif jennaan inni kun bara jiraata, inni kun bara jiraata. Ani Yerusaalem inni keessatti hin fuudhamu jedhee sun jireenya bara Yerusaalem immoo kan jahannamaati siin jedhe. Dhaggeeffadhu tokkoffaa duuti waa'ee du'aa sitti maal jedha? Duuti bifa lama, duuti amala lama. Tokkoffaa fooniif lubbuun kee kan gargar ba'u jechuudha. Inni lammaffaan du'aa abidda keessa jiraattu, bara baraan abidda keessa jiraattu. Maqaan kee galmee jireenya bara baraa irratti yoo hin caafamne eessa iddoon gahumsa keetii, iddoon gala keetii abidda bara baraati. Achi keessatti gubachaa jiraatta. Inni kun garuu faallaa jireenya bara baraa nuti jannata keessa jiraannuti. Akkasiin jedhe naman. Ani akkasiin jedhe faallaa jireenyatti keessa jiraattu haa ta'u in jiraataa jiraam inni. Abidda keessa kan jiraatu du'a bara baraa du'a lammaffaa jedhamaa jedhama caafni. Inni kunis du'a lammaffaadha jedhee xumureera. Alatti hafu jedhaami mul'ata Yohaannis ammatti dubbiftee kaate irratti. Yaa inni kun immoo alatti hafu ayyee jannatatti galuu dhiisanii alatti hafu moo hindu achumatti. Lakki abidda bara baraatti galu iddoo siifan kenna sitan agarsiisa. Ayyee gaariidha. Kanaafuu wanni bakki Yesuus Kiristoos keessatti hin fuudhu jedhe suni beekamaa miti jechuudha baabaa kiyya. Kanaafuu jireenya bara baraa keenya keessatti fuudhuun hin jiru yoo jettu eeyyeen sirriidha. Jahannama keessa fuudhuun hin jiru. Jireenyatti keessa jiraattu jahannama waan ta'eef fuudhuun hin jiru. Garuu yoo jannata keessatti ta'e Yesuus Kiristoos ofii isaatii fi namni anaaf jecha mana isaa dhiisee akkasumas waan kana dhiisee jireenya bara baraanis ni jiraata akkasumas immoo dachaa dhibbas ni argataa jedhe. Namni haadha manaa dhiise, haadha dhiise, abbaa dhiise akkasumas qabeenya isaa dhiisee jedhe. Dachaa ni argataa jedhe. Maal? Haadha manaa fa'aa waan hundayyuu. Kanaafuu taatatti fufaa amma jireenya bara baraa keessatti ta'e hin beekamu jechuudha kan Saamu'eel. Sima wajjin itti fufa. Sima wajjin eensa. Eshi, sima wajjin itti fufa. Nama biraan barbaadu. Abbaa caalii nama biraan barbaadu. Isma wajjin itti fufa. Ilaa. Saamu'eel. Biloo wajjin xumura abbaa caalii. Waan gabaabduu waan naa ibsitura waan mammaarratti malee wanta yeroo dheeraa nama meeqa jalqaba Abu Mu'aaz wajjin jalqabe eegasii biloonin dhufe Ahmadin dhufe abbaa caaleetti ceessuuf jedhu amma lakki an biloonuma wajjin xumura oge eke dubbiin Yesuus Kiristoos maal namaaf kenna gaaffii xiqqoo dabar qoy abbaa caalii bakka ana wajji yoo maasofte haasa yamma abbaa caalii wajjin ishi dhaggeeffadha jara keenya dhaggeeffadha fooniin ka'uun ni jira moo foon du'a bara baraa kan jedhamu kun lubbuu foon adda silmaa du'aa ka'uun jira akka kan isaaniitti du'aa ka'uun foon namaa du'aa ni ka'a lafarraa ni kan ni biqila moo maaliin nettanii jireenya bara baraatti galu maaliin immoo abidda galanaa biliyoon dubbiin Yesuus Kiristoos abidda nama galcha moo jireenya nama galcha. Ani tumure ani bar si wajjin tumure maaliif jennaan ati jireenya bara baraa kan keessatti hin fuudhamne iyyuu hin beektu waan ta'eef waan ati hin beekneef waan biraa nama biraatti wajjin haasa'i. Ani silma kana si wajjin haasa'u jireenya bara baraa kan keessatti hin fuudhamne wallaaltee jirta waan ta'eef ani maaltu sanaan si wajjin waan jireenya bara baraa iyyuu waan ta'eef hin beektu maaltu wajjin si wajjin na cinqareen. Dubbiin Yesuus itti amanta waan ta'eef ergamaadha jettee amanta waan ta'eef abidda nama galcha moo jireenya bara baraa jannata nama galcha dubbiin Yesuus. Eessa iyyuu sin geessu. Okay abidda sin galchu jireenya illee siif hin kennu jechuudha. Jannata sin gashu macaa wanti macaafarra jiru kun hundi isaa waan sin jedhu gabaabaa kun foonii lafarraa ni kaata gaafa duutu Saamu'eel. Lakki kanan na seen gara gabraatiin seenu isuma kana xumurree deemna. Dubbiin Yesuus Kiristoos eessa iyyuu sin geessu sin jedhe.
Bakka amma ganaa isin biraa deeme. Gana Yoo deemtes deeme. Yaa amma waan sin jedhu. laal Gaafa duutu lafaa. gaafii Amma akka gaafii kiristaanaatti yoo deebii yoo du'an. gaafa dhabdanii gaafiif deebii yoo gaafa dhabdanii gogama kana haasoftu jechuudha. Eessaa isin geessu eessatti jedhama? Yesuusin ga'u ka'ee marree kunoo jannatan hin beektu waa'ee jannataan beeku duutanii kaatanii gaafatamtu wanti jedhu hin jiru miindaa keessan gaafatan kana kaffalamtu isinii wanti jedhu hin jiru gatii dadhabbii kee kan argatta wanti jedhu hin jiru jannata gal wanti jedhu hin jiru eessayyuu sin ga'u ka bakka maal haasaan akkasii haasama bakka asitti ishuu Okay. ishuu beekta Okay. Yesuus Kiristoos ergamaadha itti amanta miti? nan lallatu Hadhaan bojjijjiirtee ergamaa ta'uu isaallee? gaafa duutu an waa'ee kana miti mata duree qaba waan si gaafataa jiru yoo na wajjin haasofta ta'e Lakkii isuma kana irra jirra. duutee Waa'ee jireenya bara baraa irra jirra. waa'ee Samu'eel du'ee nan kaafamaa boran kaafamee nan gaafatamaa du'ee Lakkii isa kana bira hin genne du'a kaafamuu bira osoo hin genne waa'ee jireenya barachuu qabna. Yesuus Kiristoos jireenya barsiisaa ture moo du'a waa'ee barsiisaa jireenyaan ture? beektu du'a barsiisaa ture Du'a barsiisaa ture? ee Okay, karaa du'a agarsiisuu dhufe jechaadha akka quraana keessatti. lakki akka quraana miti akka amantutti haasa'a akka Saamu'eel badhaadhaa amanutti haasa'a Lakki akka ati amantutti deebinee jirra waan ta'eef Yesuus Kiristoos jireenya kennuu dhufe jireenya agarsiisuu dhufe moo du'a barsiisuu dhufe? zeeroo ammis saantimii na xila ammatti kana jireenya tokko namaa kennuu hin danda'u Yesuus Yaa karaa sitti agarsiisuu dhufe gara. waa takka illee na agarsiisuu hin namni Maaliif ergame re? ani hin beeku Israa'elootaaf ergame Okay. Macaafa inni fidee dhufe amanaan jedhu quraana keessa macaafa inni fidee dhufetti maaliif amantareeti? lakki macaafanni fidee ofettis amanaan jedhu Okay. Karaa Allah agarsiisa barsiisaan turre? barsiisaa ture Israa'eloota Mata duree irraa Israa'eloota. gaabii gaafatamte deebisi. dhiisa adeemu takka dhiisame adeemu mee deemi Eshi gaafitti deebinaan jedhe ameen galatoome ameen. Okay, Yesuus jireenya barsiisuu dhufe moo du'a barsiisuu dhufe? Ergame. du'a barsiisuu dhufe akka amantutti du'a barsiisuu dhufe akka amantutti Akka kiyyatti siin hin jenne akkuma keettu Israa'eloota barsiisuu dhufe sammuu karaa rabbii karaa rabbii barsiisuu akka dhufe amantee jechuudha. maala nama sirna amansiisa kana sittani maa jira baradhos cal jedhemu Okay, maaliif? asii mina wajjin Israa'eloonni karaa rabbii eega baratanii ati immoo karaa maalii barachaa jirtare? anis karaa rabbiin baradha Karaa keessan tokko jechaadha. karaan ergamtoonni barsiisan hundi isaanii tokkodha Galatoomi dhugaa galatoomi. Karaan ergamoonni barsiisan hundumtu tokko. galata kee birrii ta'e kiisii nan guutu minaan ta'e gootara nan guutu wayitti hin qabu bakka galmee illee hin qabatu galanni kee Lakki guyyaa si arge dhugaa abbaa caalessi jaalladha. Shaayii mallee ta'u waliin hin dhunnadha. waa takka illee nan jaallate wallahi jaalala nama akka kee kanan barbaadan nama sammuu hin qabne nama ija hin qabne nama gurra hin qabne nama akka kee maalitti godhadhan Inshallah. Egaa ishi Yesuus Kiristoos Israa'eloota karaa rabbii barsiisuu dhufe karaan keessan lama moo karaan keessan tokko ishi warri Itoophiyaa fi Israa'eloonni karaan keessan garagara? maasheen Itoophiyaa jechuun sabadha moo biyya Sijjede ka waa Itoophiyaan dubbanneen Eshi Itoophiyaa simatu Itoophiyaa jira jedheeti. Kanaaf ishi Israa'eloonni karaa jannataa itti garsiisuu dhufe karaa qajeelaa itti garsiisuu dhufe naan jette ati boo karaan kee karaa isaanii irraa gargar moo karaa makanaas hin jedhe? daandichi keenya daandiin sun tokkumadha Yaa galatoom. Eshi hin galatoomin ani jedhin maal ta'e kun mucichi haa ta'u dubbiin Yesuus si fayyadamu amma dhuufuu sa'aatti ilaalu galata kee kanaaf na galatoomin ani jedhin inde na wajjin haasa'e akkasumatti malee Okay, dubbiin Yesuus karaa tokko karaatti deemtuuf karaa Israa'elootallee karaa tokko eegatee dubbiin Yesuus karaa kanarraa si gorsamoo karaa kanarraa si qajeelcha. inni ati qabattee deemu kanarra jiru dubbii Yesuus miti soba dhibbatti Ragaa fidi. sobadha Ragaa fidi. Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 8 banime Maal jedhe? bani ka Ayi maal jedhe natti himi? bani ilaalin jedhe bani dura Okay, karaan qabadhee jiru karaan kiristaanummaa macaafni kun sobaa jedhu karaa ishii miti kiristaanummaan si jammar karaa miti bar karaa ta'uu isaati ragaa qabda moo karaa miti bar kiristaanummaan karaa biddaa ta'e mal Eshi haa ta'u.
akkuma itti ta'u maal jedha wangeela Yohaannis meeqetti Saddeet kudha afur badime. okay nan dubbisa kudha afur jette miti Dafe saddeet kudha afur dubbisi. eeshi lakkoofsa 12 irraa akkas jedha Yesuus ammas namootatti dubbate ani ifa biyya lafaati ani ifa biyya lafaati namootatti dubbate namni ana duukaa bu'u ifa jireenyaa ni qabaata malee dukkana keessa hin deemu isaaniin jedhe namni ana duukaa bu'u ifa jireenyaa qabaata malee dukkana keessa hin deemu haleluuyaa eeshi kana irratti warri Faarisotaa kana irratti inni kana jennaan jechuudha inni kana dubbannaan maal dubbisa hartaa menetti mi wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 14 jette miti Yesuus immoo deebisee jedhi ka maaltu iddoo biraas dubbisiisere yaa lakki akka keessan irraa muraa hin nyaannu hin fudhannu irraa murtee dhiifattee keetti qaxxaltee siin beeku dhirbee godhi walitti qaxxale mana makiinaa hodhaa geessi yoo barbaadde ani kanan siin jedhu Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 14 dubbisiidha eeshi kun akkas jedha ka Yesuus ammoo namootatti dubbate ani ifa biyya lafaati namni ana duukaa bu'u ifa jireenyaa ni qabaata ifa jireenyaa ni qabaata eeshi eenyu ifa jireenyaa ni qabaata jedhe dukkana keessaa hin adeemu isaaniin jedhe kana irratti warri Faarisotaa ati ofii keetiif dhugaa ni baataa dhugaan dubbisuu si lakkise afaan Oromoo kun si dubbisuu jedhan dubbisaan jira bar daddafi kamarre okay inni maal jedha namni ana duukaa bu'u ifa jireenya bara baraa qabaata jennaan ati immoo ofii keetiif dhugaa baataa jedhaniin eeshi ati ofii keetiif dhugaa baata lakkoofsa 10 ati ofii keetiif dhugaa baata dhugaa baa'umsi kee fudhatama hin qabu jedhan Yesuus immoo deebisee ofii kootiif yoon dhugaa ba'eeyyuu eessaa akkan dhufe eessas akkan dhaqu waanan beekuuf dhugaan koo ni fudhatama isaaniin ni fudhatama isin garuu eessaa akka dhuftan eessas akka dhufe eessas akka dhaqu hin beektan galatoom fiixee bakka eessaa akkan dhufee fi eessa akkan dhaqu waanan beekuuf dhugaa ba'iinsi koo ni fudhatama jedhe miti Yesuus eeyyan fudhatama qabamoo fudhatama qabu dhugaa ba'iinsi isaa dhugaa ba'umsi isaa lakki fudhatama qaba sirriitti 5:31 immoo banii dubbisi 5:31 eeshi 5:31 okay Saatiin gubiin kaa Abbaa Jaal reefu lakkoofsa lama duuba deebi'ee dubbisee mi ammallee lakkoofsa tokko duuba deebi'ee dubbisu kameen ilaalla. Anusuma eegaa jira abdii barakallahu fiik. Mee kun lakki iddoo barbaade dubbifadha. Boqonnaa 5 ta'u malee. Boqonnaa 5 ta'u malee. Yaada kee tokko dubbisati. Boqonnaa 5 lakkoofsa tokko dubbisati. Maaliif yaada kee guutumatti hubachuudhaaf duubatti deebi'ee dubbifachuun dirqama qaba. Bakka Yesuus dhugaa kan ba'an jedhiiti mata duree irraa kaasii dubbisiisan moosh. Okay. Lakkoofsa 28 irraa si dubbisa akkas jedha. Waa'ee kanaan dinqisi. Okay. Mata dureen isaa garaagara beektamini? Mata dureen isaa garaagara beektamiti rakkoo qabu sin dhaggeeffadhaan. Mata dureen isaa garaagara mini? Abbaan gammachiisa akka kaaniiti wangeela irratti mata durichi garaagara. Yesuusiif dhugaa kan ba'an jedha beekta 30 irraa yoo kaasta. Achirraa kaasuusii wayyo. Akkas jedha lakkoofsa 27. Inni ilma namaa isa ulfina qabeessa waan ta'eef abbaan isaa firdii akka inni faraduuf gooftummaa kenneeraaf. Waa'ee kana hin dinqisiifatinaa. Warri du'anii awwaalaman sagalee isaa yeroo itti dhagahanii ni dhufa. Warri du'anii awwaalaman sagalee isaa yeroo itti dhagahan ni dhufa. Isaan awwaala keessaa ni ba'u. Warri waan gaarii hojjetan jireenya argachuudhaaf ammallee waa'ee jireenyaa ilaali. Warri waan gaarii hojjetan jireenya argachuudhaaf ni ka'u.
warri waan hamaa hojjetan immoo firdi dhiyaachuudhaaf ni ka'u jedhe. Egaa inni kana jedhee booddee Yesuusitti dabalee ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Abbaa koo irraa Irra deemeeti korrii godhime. Lakkoofsa 30. An- Yesuusitti dabalee ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Abbaa koo irraa akkan dhaga'etti nan farada. Firdiin ani faradus qajeelaadha. Anoo firdii ani faradus qajeelaadha. Isa kana barbaadde natti fakkaate si dubbiseera. Deeme 31 gaati. Rakkoon qabu. Okay. Firdiin ani faradus qajeelaadha. Okay, lakkoofsa 31 akkas jedha. Ofii kootiif dhugaa nan baha. Yoon ta'e dhuga bahuun koo hin fudhatamu. Garuu Sila moo anaaf fudhatama kan- qaba moo fudhatama hin qabu jedhe. Dhaabi yooka. Laal. Sila fudhatama qaba moo fudhatama hin qabu jedhe. Garuu anaaf kan dhugaa Garuu bahu dhiisi bakka kan garuu biraa tokko keeti jira. garuu shamizii isaa godhi uffadhu yookiin jaappoonii isaa godhi uffadhu garuu kee. Yesuus sila dhuga bahinsi koo fudhatama qaba moo fudhatama hin qabu jedhe 8:10 irratti. Dhuga bahumsi koo ammas jechaa jira bara. Dhuga bahumsi koo fudhatama Asitti qaba immoo jechaa hin jira. fudhatamuu jedhe. Kanaafuu jechi kun jecha Yesuus miti yookiin Yesuustu sobee yookiin macaafni kun jecha Yesuus miti macaafa jireenyaatu hin taane macaafa abiddaa macaafa du'aati macaafni kun. Maaliif jennaan Yesuusin sobsiisaa rakaa. Na caqeffadhu ka. Na caqas. Min dhaggeeffadhu fiteera. Kanaaf Asittuu jecha macaafni dhuga kun bahumsi takka isaa fudhatama Yesuusin qaba. sobsiisa. Yesuustu sobe jedhe yookiin immoo warra macaafa barreesse sobe jedhe malee 8:10 irratti dhugaa bahinsi koo ni fudhatama jedhe. Maannoo 5:30 irratti immoo 31 dhugaa bahinsi koo fudhatama hin qabu jedhe. Yesuustu sobee fi macaafa sobee kee adda baastee kanaafuu macaafni kun macaafa du'aati malee macaafa jireenya namaa kennu miti. Ilaa lakkoofsa 32 Elaa akka dhiisi jedha. bakka Maal asii maal abdiif Allahu abumaas Akbar. fadhubadhaa. Allahu Akbar. Okay. Yesuus karaa kan 32 barsiisaa ture. Ya raawwatam. Amma Ya gaafa raawwatam. deebinu. Fixeera. Yesuus karaa jireenyaatti immoo karaa du'aa barsiisaa ture amma. Sila maaliif Maal waan si ta'uu gaafadhe siin deebisuna Ganda duubatti. an gaaf bilaas goobaa sammuu ofitti galchite kana an sila waan biraa waan salphaan si gaafachuuf ture amma garuu goobaa bara yoomillee si keessaan baane ofitti galchite. Lakkiin doom waan gaarii na natti himte na agarsiiste takkallee kun waa'ee jireenyaaf waa'ee du'aan dubbatu. Inni dubbachaa jirru waa'ee jaannata keessatti dubartii fuudhuuti. Gobazi. Gobazi. Nama. Maal taate bo. Yoo baate ya raawwatame dubbiin Yesuus raawwatamte. Okay. Eshi gaafima biraa tokko si bichaas gaafadha. Gaafima tokko bichaas gaafadha eshi. Otoo gaaffiin gaafatin dura waa'ee dubartii fuudhuu irratti dubartii fuudhuun qananiidha moo cubbuudha Saamu'eel? Sanuma deebi'u. Macaaf ergamaa rabbiiti kan isin jettan kan immoo waaqayyo jedhee amanuu Yesuustu akkas jedhe. Saamu'eel gaaffii si gaafadhe la yeroo takka dubartii fuudhuun cubbuudha moo qananiidha? Lakki cubbuudha jaannata keessatti yaadamu. Lakki ani dubartii fuudhuun siin jedhe laal dubartii fuudhuun qananiidha moo cubbuudha siin jedhe dubartii fuudhanii itti qanani'uun cubbuudha moo qananiidha? Biyya lafaa kanarratti moo jaannata irratti? Jaannata Biyya lafaa irratti. Indee biyya lafaa irratti wajjin jiraachuudhaaf biyya lafaa kanarratti wajjin jiraachuudhaaf barbaachisuu illee dandeessi barbaachisuu dhabuu illee dandeessi hin beekon. La qananiidha moo cubbuudha dubartii fuudhuun biyya lafaa irratti dubartii fuudhuun dhiirri tokko dubartii fuudhuun dubartiin tokko dhiiratti heerumuun qananiidha moo cubbuudha? Akkumatti yaaddetti kaa amma tokko fuudha malee jiraachuu jaalataa akkasuma akka jiraatu jira baay'ee beeka nama fuudha jibbu jechuudha. Ati immoo fuudha jaalachuu dandeessa jaalalli kee garagara. Isa rakkoo qabu natti himin isa tumamee sangoome natti himin amma waan nama tumamee sangoomee si gaafataa hin jiru waan nama tumamee sangoomee dhiisiitii namni fayyaa qabu namni qaamni isaa fayyaa qabu marammaramee mirmaaraa laalamee namni nagaa qabu qaamni isaa fayyaa qabu fuudhuun isaaf qananiidha moo cubbuudha siin jedhe. Fuudhuun cubbuulleen ta'u fuudhuun qulqullummaalleen ta'u. Okay, fuudhuun cubbuu miti. Okay. Cubbuullee miti qulqulluullee sin taasisu immoo. Okay, fuudhuun cubbuu mitiimi? Qulqulluullee sin taasisu. Rakkoon qabu cubbuu mitiimi? Yaa. Cubbuu miti ayyee qananiidha amma waan cubbuu miti jenneerra waan qulqullummaa rakkoon qabu qulqullummaa mitillee jedhii qabadhu rakkoon qabu. Qananiidha moo gammachuudha moo miidhaadha dubartii tokko fuudhanii wajjin jiraachuudha? Indee miidhaa baay'ata kaa kun argaa hin jirtu malee wal fuudhanii booddee waan jiraatanii dhabanii bo'aa jiru mana kiraa keessa dhiphachaa jiru kun miidhaadha kaa wal fuudhanii booda dhufe miti kananii maal qabaree kun. Kanaafuu wal fuudhuun gammachuu miti jechuudha.
hin jenne tokkoo fi mijataa tokkoo fi mijatu garagara akkuma jireenya namaatti. Waaqayyo Addaamiif haadha warraa kenne moo hin kennine? Haadha warraa kenneeraaf. Dogoggora Waaqayyo haadha warraa Addaamii kennuun? Lakki dogongoraa miti garuu. Dogoggora miti. Gaarii ta'uudha waan gaarii ta'eef Waaqayyo isaa kenneemi. Jalqabatti eeyyen garuu isa uumuu isaattuu gaabbee jira. Wanni Waaqayyo Addaamii kenne kun waan gaarii moo waan hamaa? Hamaa ta'uu isaa argeera Waaqayyo dhuma irratti. Okay. Waaqayyo duraan otoo hamaa ta'uu hin beekin kenneefii booda irra hamaa ta'uu arge? Ani hin beeku macaafni akkas jedha. Okay. Waaqayyo dursee waan hamaaf gaariyyuu addaan hin beeku jechuudha. Kenneefii ka'ee booda irra hamaa ta'uu isaa arge. Lakki hin jenne. Hin jenne. Hayyee cubbuun kan baay'ate biyya lafaa irratti namoonni karaa wal fuudhuudhaan baay'achaa warroonni jalloonni warroonni amanne warri waaqayyoon hin sodaanne lafa irratti baay'achuudhaan cubbuun kan baay'ate. Kanaafuu rabbiin maal jedhe seera uumamaa boqonnaa 6 irratti ilma namaa uumuu kootti hin gaabbee jedhe. Kana macaafa dubbate. Waaqayyotu gaabbee? Macaafa akkas jedhe hin gaabbu jechuuf immoo maaliif gaabbee? Gaafadhuun. Okay. Duraan akka wanni kun dhufu hin beekuma Waaqayyo akkamittiin waan boodaan dhufu wallaalee gaabbare? Gaafa uumu Waaqayyo akka wanni taanaan gaabbe kuni akka inni dhufu dursee beekamu hin beeku Waaqayyo. Waan wallaaleen qabu Waaqayyo garuu achitti dursee beekaa waa'ee akkasii miti. Ilma namaa uumuu kootii fi hin gaabbee jedhe. Bishaan maaliif balleessire? Bishaan maaliif balleesse? Okay, waan gaarii. Kanaafuu Waaqayyo dursee hin beeku jechuudha akkamii ga'a? Fakkeenyaaf amma namni tokko kan gaabbu waan tokko raawwatee ka'ee booda wanni sun gaarii ta'uu dhabuu isaa beekee gaabba. Waaqayyo ammoo dursee yoo ta'u wanni sun hin ta'inuu hin beeka akkamii gaabbare? Bishaan badiinsaatiin maaliif balleessire Noohii fi bara Noohiitti warroota turan maaliif balleesse? Gaabbinaa balleesse miti? Balleessuun waan biraati. Amma waan siin jedhe fakkeenyaaf amma ati maaliif balleesse siin jedhe? Maaliif balleesse? Okay. Waan isaan cubbuu dalaganiif. Yaa kanaafuu cubbuu dalagsiisuu dalaguu isaaniitiin Waaqayyo gaddisiisan moo gaddisiin? Waaqayyo dursee akka isaan cubbuu sana dalagan hin beeku. Gaafii kan si gaafachaa jiru kun gaafii koo maal ofumaa of gaafattare ofumaa kee of gaafatta. Dursee akka isaan cubbuu dalaguudhaa taa'an otoo isaan hin uumin hin beeku Waaqayyo. Hin beeka. Bakka hin beeka taanaan immoo waan hin gaabben jedhamu ka. Yoo dursee kan beeku ta'e duraanuu beeka waan gaabbuuf hin qabu. Ayyaa amma gara gabata duree keenyaa deebina. Waaqayyo Addaamiif haadha warraa kan kenne jannata keessatti moo jannata keessatti miti? Jannata kam? Waaqayyo kan inni Addaamiif haadha warraa kenne jannata keessatti moo jannataan alatti kenneef? Jannanni sun kamiin jedhe? Lakki kamiyyuu haa ta'u rakkoon qabu. Jannata san Waaqayyo jannata keessatti kenneef moo alatti kenneef Addaami? Hin beeku macaafni jannata jedhee natti himu jannanni sun kam? Hin beektu thank you galatoom. Addaam jannata keessaa baafame moo hin baafamne? Jireenya bara baraa keessaa? Jireenya bara baraa keessaa baafameera. Thank you. Jireenya bara baraa sana keessatti haadha warraa ni qaba moo hin qabu? Jireenya bara baraa san keessatti Waaqayyo kenneeraaf. Waaqayyo jireenya bara baraa keessa kenneef moo du'a bara baraa keessa kenneef haadha warraa? Inni guddaan achi keessa bahanii kan. Kanaafuu rakkoon qabu laa ba'uu isaanii siin hin jenne. Dursa otoo hin bahin Waaqayyo jireenya bara baraa keessatti waan hin kenneef moo hin kennineef? Waan jireenya bara baraa keessatti kenneef moo hin kennineef? Kenneeraaf Iyesuus Kiristoos immoo amma fuudhanii eeyyamamu jedhe kan. Galatoom. Sababa cubbuutiin Addaamiif waan jannata keessa jireenya bara baraa keessaa ba'aniimi? Eeyyee kanaafuu dubartiif dhiirri na dhagayeeka. Dubartiif dhiirri sababii maaliitiif jannata keessaa bahani? Rakkoon qabu sababii cubbuu isaaniitiif. Hayyee Addaamiin cubbuu eenyutu hojjete? Cubbuu eenyutu hojjete? Hewaaniif Addaamtu hojjete walitti deebina. Lakki cubbuu eenyutu hojjete hin jedhe? Hewaaniif Addaamtu hojjete. Jalqaba eenyutu hojjete? Jalqaba wanni jedhamu hin jiru. Jalqaba eenyutu sobame? Lama ta'anii hojjetan. Jalqaba eenyu sobame hin jedhe? Lamaan isaanii sobame. Hin sobde. Hewaantu sobame. Hewaanu haa sobamtu hayyee rakkoon qabu. Hewaanu haa sobamtu. Kootu ka. Yeroo takka. Addaami. Hewaamtu soda. Rakkoon qabu hewaantu sobame jedhii qabadhu rakkoon qabu. Sababaa cubbuu hojjetanii jannata keessaa ba'anii misaan. Eeyyen. Yesuus Kiristoos maaliif dhufe gara biyya lafaa? Jireenya bara baraa yookiin jannatatti nu galchuudhaaf.
jannata addaam keessaa ba'e sam jireenya barabara addaam keessaa ba'e sanitti nu deebisuuf moo kan biraatti nu deebisuuf? Inni sun kan bara addamiiti ka. Kan ammaa kun immoo kan Yesuus. Jireenya barabaraa Yesuus nu galchu yookaan itti nu deebisu sun isa addaam keessaa nu baase moo kan biraati? Sijjammar san sababa dubartiif dhiirri waliin jiraachuudhaafuu keessaa ba'e addam. Irra sii deebi'a. Jireenyi sababa gaa'ela jannata keessaatiif bahani qoradhu. Dhaggeeffadhu. Jireenyi barabaraa Yesuus Kiristoos itti nu deebisuudhaa dhufe isa addaamiif waan keessaa ba'an moo kan biraati? Yaa kanaafuu Yesuus Kiristoos jannatuma sanitti nu deebisa garuu wajjin jiraachuun hin jiru achi keessatti maaliif? Dabatu deebi, dabatu hojjetama. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Allah ke. The game is over. Allah ke chawata. Allah ke. Yo be. Samuel. Amma iki qabachuu deema jireenyi waaqa Yesuus itti nu deebisuudhaaf dhufe kana da'awaanii feddaam keessaa ba'an ergate jirrilee qindiin keessa tura waan ta'eef nuti illee qindiin itti galla. Assalaamu alaykum. Isaamit. Mashallah. Isaamit. Fitte. Jannata sanii miti. Jannata sanii miti. Amara deebi diig sumaa jedhe jannatuma saniitti. Bira deebi diige mana. Hin jenne Yesuus. Bira kooti. Jannata addamitti si deebisaan jenne Yesuus. Sangalchite. Lakki garaagarummaa guddaadha. Fiixee olii irra hin deebinu waan jedhe Waaqayyoon ni gaabbee jette. Akkas jette. Seeruma uumamaa wangeera kanaan waan asii dubbisu fade akkana jedha. Gartee seera uumamaa takka 20 fi 30 takka irratti Waaqayyo waanuma hojjete hundumaa ilaalee gaarii ta'uu ilaalee gammadee jedhetti. Kun seera uumamaa isa kami? Waan jirti seera na dhaggeeffasan siin hin jenne waan hojjete waan uume hundumaa ilaalee nama uumuu irratti inni gaabbinaan hin jenneeti Waaqayyoon. Nama uumuu isaati. Maaliif wal diiga dhaggeeffadhu akkana jedha wangeela kee seera uumamaa 6 irratti akkana jedha. Waaqayyo nama lafa irratti uumuu isaa hin jibbe guutummaa garaa isaatiinis hin gadde jedha. Hin gadde. Waan boodara dhufuun beeku Waaqayyoon kan kee. Waaqayyo amala isaa keessatti akka gaddu beektaati. Amala siin hin jenne gobazi. Waan jedhe Waaqayyoon kan kee. Waaqni kan kee. Na dhaggeeffadhu kaasoo Saamu'eel. Waaqayyoon kan kee waan ati ganaa waan Saamu'eel ganaa dalagu beekamu hin beeku. Hin beeka. Maaliif Waaqayyoon ni gaabba? Maaliif gaabba? Hin gadde maaliif gadda? Okay. Tokkoffaa gaafii kanaaf sima gaafadhaa toobaa maaliif galtaati? Aanaa misin jedha kana naa deebisi kiyyaan gaafii toobaa maaliif galtaa? Eenyuun gaddisiiste? Na dhaggeeffadhu seera Waaqayyoon cabseefin sin jedhe waan sin jedhe anaa gaabba malee Waaqayyoon hin gaabbu Waaqayyoon kiyya hin gaabbu Allahan kiyya. Eenyuun gaddisiifte? Waaqayyoon kan kee gaddisiisee miti. Waan sin jedhe dhaggeeffadhu. Waaqayyoon kan kee Allahan hin gaddu? Dhaggeeffadhu ka Waaqayyoon kan kee waan booddee namni hojjetu beekamu hin beeku. Ni beeka jedhe. Waa'ee maaliif gaddee kan jedhudha kan gaafiin kee wal keessa makiin kaa. Na dhaggeeffadhu ka Waaqayyoon kan kee nama uumuu gaabbee moo hin gaabbine gaddee moo hin gaddine dallane moo hin dallanne nama uumuu irratti jibbee moo hin jibbine Adamu uumuu irratti ilma namaa. Yaa kanaafuu. Okay dhaggeeffadhu boqonnaa wal faalleessituun sii fida dhaggeeffadhu. Maaliif garanaa garas maa deemta kan mara dhaabbannee haasofna. Na dhaggeeffadhu ka wangeeluma keetiin wal faalleessa. Wangeela keetiin wal faalleessa faarfannaa keessa dheexees gartee Waaqayyo hin gaabbu jedha. Ni gaabba Waaqayyo. Amma abbaan caalii barreessaa jira jala irratti sarkaa jira. No as boqonnaas ni qabaa bar laal boqonnaa na dura jira bar wangeela na dura jira goobasi baneen jira siifin. Amma yeroo dhumuree jira. Siifin dubbisa dhaggeeffadhu seera uumamaa si dubbisa akkana jedha seera uumamaa boqonnaa takka 30 takka irratti akkana jedha Waaqayyo waanuma hojjete hundumaa gaarii ta'u ilaalee gartee itti gammadee jira bar. Gaarii jedhee waanuma uumame maaliif gaabbanaan jette? Yaa kuni Waaqayyo si uumuu isaatti jalqabaayyuu hin gammade. Na dhaggeeffadhu. Cubbuu hojjechuu keetti garuu hin gadda. Isa kana caalaa si deebisuu hin danda'u. Gaafa bira si ceera. Goobazi boqonnaa seeruma uumamaati. Ni gaabbe hin gaabbine jedha kanattis. Na dhaggeeffadhu kaa. Cubbuu hojjechuu keetiin isa waan gaddisiisteef si uumuu isaatti gaabbeera. Kana maqaa wangeelli kee waliin bu'ee jira bar.
gaarii waan uume hundumaa ilaalee gaarii ta'uu harkeetti gammade jira bara. Maaluma jedha. Wama uume Kanuma abbaan caalii barreessa kunis haa barreessuunaa fi kunis waaqayyo hin gaabbu jedha. Waaqayyo ni gaabba. Jedhe. Wama bareedaa inni uume itti gammade kanatu deebisee maal godhe seeta lafarratti baay'atu gaafa jedhamu. Waaqayyo ni gaabbamoo hin gaabbu. Qoyaati kan kee malee kan nama dhageessu jechaadha. Gooba siinaa deebisa haa gaafii afaanii waan siin jedhe seera uumamaa jaharratti waaqayyo ni gaabbee miti. Hin gaabbe jedhee nama uumuu kootu hin gaabbe. Okay, abbaa caalii gartee barreessa kanarratti waaqayyo hin gaabbu jedha. Haa jedhu kaa dhugaadha sunis. Haa jedhu Siin guddisaa qoy siin guddisaa ajaa'iba wallahi wangeela pheenxee kanaa fi jaruma pheenxee kana ajaa'iba. Dhaqii dubbismee rakkinaan qaba. Kuno waaqayyo akka namaatii miti. Inni hin sobu gaabbuudhaafis inni ilma namaatii miti hin gaabbu akka namaatii hin gaabbu. Inni wanta jedhe hin hojjetare. Kun amma fakkeenyaaf kootu kaa. Nama kan gaabbu nama kan rifatu malee. Aishi Abu Muaz kenna daqiiqa malama naa kenni kaa. Daqiiqa lamaal goota? Daqiiqa lamaal itti goota? Ishi tokko manaaf kenna. Waan siin jedhe waaqayyo ni gaabbamoo hin gaabbu kana naa deebisa achi booda haasa'e. Sitti amma fakkeenyaaf as biratti kan dubbachaa jiru. Natti hin himin. Na dhageeffadhu kaa. Waaqayyo fakkeenyaaf samii kana uumutti gaabbeera hin jenne. Dachee kana uumutti gaabbeera hin jenne. Hin gaabbine kanatti. Si gale miti? Hin gaabbu waaqayyo. Laggeen uumuu isaatti hin gaabbine. Ilma namaa uumuu isaatti garuu mul'ata wanni seera uumamaa boqonnaa jaarratti kan inni dubbate. Iddoo biraatti waaqayyo waan itti gaabbe tokko illee hin qabu. Jeenara waan jedhe waaqayyo hin gaabbuu jedhamuun jedhu wangeelli kan kee. Faarfannaa keessatti. Hin gaabbu jedha inni kuni waaqayyo hin sobus. Waaqayyo hin sobus. Gaabbuudhaafis ilma namaa miti jedha. Waaqayyo hin gaabbu jedhamuun jedhu. In jedha siin jedhee bar waan itti gaabbine qaba waan itti gaabbine qaba waan itti gaabbe qaba waaqayyo. In jedhu akkas hin gaabbuun maqaa waliigalaati moo jeneraali moo is common. Waa'ee uumamas namoota dubbatama caafa faarfannaa irratti. Aboo ani barsiisaadha jedhee ani barsiisaa miti jechuun wal faalleessa moo hin faalleessu. Lakki waa'ee namoota dubbataa jirra miti seera uumama boqonnaa jaha waa'ee namoota uumuu isaatti gaabbuu isaati. Waa'ee namootaa sin jedhu waaqayyo annumaa ani hin gaabbu jedhee moo hin jedhu. Nama uumuu isaatti kaa. Nama uumuu fi kaan sin jedhu waaqayyo ani gartee hin gaabbu jedhee moo hin jenne. Hin gaabbe nama uumuu isaatti hin gaabbe hin gaddisiisan waan ta'eef. Kuni seera uumama namootaati. Samuel atasamu ke xeenaan kee nagaa goowwate xeenaan kee nagaa. Na dhageeffadhu kaa si barsiisa daqiiqa tokko. Waaqayyo waan itti gaabbe qaba. Akkamina barsiisa afaan Oromoo. San yaada keeti waan itti gaabbuun qaba waan itti hin gaabbiniin qaba kan jedhu boqonnaa fidime. Okay. Samii kana uumutti gaabbeera samii kana uumutti gaabbeera waan itti gaabbuun qaba waan itti hin gaabbinee jira kan jedhu fidi. Samii uumutti gaabbeera dachee kana uumutti gaabbeera kun uumama isaati uumama isaati. Afaan Oromoon beektu goobasi. Samuel afaan Oromoon beektu. Sitti maa jira ka afaan Oromoo asaa jira barnaa. Waan siin jedhe waaqayyo hin gaabbu jedhe moo hin jenne. Hin jenne waaqayyo hin jenne. Dubbise faarfannaa baase. Daawwitu jedhe. Baasii dubbisatu. Daawwinni kijibe. Lakki. Okay. Kanaafuu waaqayyo ni gaabbu. Kanaafuu waaqayyo hin gaabbu mi? Daawwitu jedhe siin jedhe waaqayyo hin jenne. Waaqayyo kan jedhe Daawwid waan jedhe sana waan kijibaa jedhe moo waan dhugaa jedhe? Kijibsiise wangeela. Haleluuyaa. Waan kijibaati miti akka ilaalcha isaatti sirriidhanis. Waan siin jedhe ilaalcha isaati miti hafuura qulqulluun gaggeeffame waan kun waan kijibaa caafamoo waan dhugaati. Dhugaadha yeroo sanitti hin jedhe dhugaadha garuu kan uumama namaatti uumamaa walitti fidu kun walitti dubbadhu. Dubbadhu. Ajaa'iba wallahi. Niifama. Samuel. Macaafa lakkoofsaa. Damii 3:19 irratti gaabbuudhaafis hin jiru inni nama miti jedhe iddoo sadii qoo iddoo lama iddoo sadii si kenna waa tokko naa deebista. Macaafa lakkoofsaa 23:19 amma barsiibaas irratti inni hin gaabbuu jedhe. Ishi. Macaafa Samuel tokkoffaa
نجلا دبتين سامويل تقف وقلنا قرشان لقوف سديد دمي سقلرتي waaqayyo inni Israa'eliif ulfina ta'e akka namaa miti inni hin sobu hin gaabbu jedha lama macaafa faarfannaa boqonnaa 110 lakkoofsa 4 irratti waaqayyo akkuma lubummaa Melkisaadiqitti ati luba bara baraati jedhe kakateera inni hin gaabbu jedhe yeroo sadii hin gaabbu jedhe ni gaabbaan yeroo tokkodha hin gaabbu isa yeroo tokkitti ni gaabbaa isa yeroo tokkomo isa yeroo sadii irra deddeebi'amee waaqayyo hin gaabbu jedhe qabattati yaa eshi gaafii gaariidha gaafii sirriidha baay'ee bareeda gaafiin kun tokkoffaa waaqayyo waadaa galee hin cabsu hin gaabbus duubatti hin deebi'u waan dubbatee hin cabsus hin jijjiirus duubatti hin deebi'u kun amala isaati garuu nama uumuu kootti jedhe waaqayyo cubboo hojjetanii badii hojjetan bayya lafaa irratti gaafa baay'atan bakka kanatti maal jedhe nama uumuu kootti nan gaabbe nan gadde jedhe waaqayyo hin gaabbuu jedha waaqayyo hin gaabbuu jedha bar achi asika waadaa haaraa hin galle bishaaniin hin gaabbuu jedha middoon sadanuu malee ni gaabbaan jedhu bar lakki warra bishaanii warra itti gaabbe bishaaniin balleesse moo balleessine itti gaabbe moo badii isaaniitiif Eye badii isaaniitiif uumuu isaanii gaabbee bishaaniin balleesse moo balleessine itti gaabbee bishaaniin balleesse jedha macaafni maaliif balleesse maaliif balleesse bishaaniin cubbuusa badii isaaniiti hammaatee lafa irratti lafa balleessu malee danii nan balleesse malee waaqayyo nan gaabbe jedhata gaabbeen balleesse jedha yoo ta'e fiddi rakkoon qabu yoommoo badii isaaniitii fi namni badii keessatti daangaa darbee jedhee balleesse yoo jedhe immoo rakkoo sirriidha garuu waaqayyo gaabbee balleesse kan jedhu ta'e ragaa si gaafan okay osoon balleessin dura gaabbeera jedhe mun jenne hin gaabbe lakki hin gaabbu waaqayyo okay iddoo sadiirra ragaa iddoo sadiirra radda ragaa iddoo sadiirra isa tokko qabatta yoo ta'e abbaan lakkoofsaati macaafa lakkoofsaati hin qabatamuu jedhi kan daawwittu jedhee hin qabatamuu jedhi kan saamu'eeltu jedhee hin qabatamuu jedhi macaafa atuu qoqqooduutti kaate macaafni kun macaafa sobaati akkuma sileesiin jedhe macaafa jireenyaatu hin taane macaafa dhugaa nama geessu miti macaafa kan gidiraa fi wanti nama geessudha jedhe nama nan maaliif jennaan macaafa qoqqoodaa kun kan daawwittiidha kun kan lakkoofsaati kun kan maaliiti jechaa jirta waan ta'eef macaafni kun macaafa jannataa miti kan abbaan barbaade keessatti waan barbaade haasa'uudha jechuudha. Keetii nuun jenne anu kaabbaa barreesse hin beekamne akkasin jedhin keetii nuun jenne ani hin jenne macaafa koo akkasin jenne macaafni koo kabajamaadha hafuura qulqulluudhaan geggeeffamanii daawwittu jedhe jenne qalammaa bu'uumaatiin daawwittu jedhe sana hin jenne qoy daawwittu jedhe sana hin jenne nama sanirraa nu barsiisaa meeqaa okay na dhageeffadhu sana daawwittu jedhe hin jenne lammaati hin jenne daawwitti jecha daawwitiiti gaafa jedhu abbo jedheera anarrafu jedhe waaqayyo dubbate achi biratti na baasi Saamu'eel ni kijibe Saamu'eel ni kijibe kanaafuu waaqayyoon gaabbuu miti hin gaabbas gaabbeeras wal diige kaa hin diigu warra itti gaabbe immoo fitee jira waaqayyo hin gaabbu cubbuudhaan dhaggeeffadhu waaqayyo gaafa cubbuu yakka seera diiganii jannatarraa baase gaabbuun uumuu isaan irratti hin gaabbine waaqayyo tolchee bareechee ilma namaa itti gammadee tolche uume hojii isaa hundatti waaqayyo gammadee jedha seeruma uumamaa keessatti yakka namni dalageen waaqayyo yeroo balleessus hin gaabbu yeroo uumallee hin gaabbu cubbuu gaafa cubbuu dalagani cubbuu isaan dalagani okay so waan siin jedhe amma wangeela kan kee asumara dhaabbadhu na dhageeffadhu kan isa haasawu wal jijjiiraa jirtu miti wal gargaaraa jirtu ani isaan haasawu na dhageeffadhu eeshi waaqayyo seera uumamaa boqonnaa irratti akka jaalate akka itti tole nama uumuu isaatti gammadeera egaa boqonnaa jaarratti immoo hin balleesse maaliif balleesse waan yakka dalagan yakki dalagan kuni isa jaalala jalqaba isaaniif qabu balleesse moo balleesse cubbuu isaaniiti san waan isaa cubbuu isaaniiti gaabbuu uumuu irratti hin gaabbu waaqayyo waan hojjete hunda irratti okay baduu isaanii namantaa miti boqonnaa jaarratti baduu isaanii nama balleessu irratti illee waaqayyo hin gaabbu na dhageeffadhu ka bishaaniin baduu isaanii namantaa siin jedhe
Bishaaniin baduu isaanii qaban. Yakkasaaniiti badiidha badii cubbuu namni dalagee badii isaanii tokko isaan taasise. Bishaaniin baduu isaaniitti amantaa siin jedhe bar. Siin jechaan jiru. Okay. Bishaaniin baduu isaaniitti eegamante rabbiin waan jaalatu jalqabuma waan gaarii kana maaliif? Waaqayyoon hin gaabbine uumuu irrattis balleessuu irrattis hin gaabbu hin gaddu. Hin gaddu jechaadha. Hin gaddu yaa Waaqayyo. Wangeela kee jaami. Eshi. Wangeela kee jaabar. Gaafa cubbuu hojjettu eenyuun gaddisiista reeti? Eenyuun gaddisiista? Eenyu gaddisa cubbuu kan keetiiti malee cubbuu kan keeti seera kiyyan diiginaa jedha Waaqayyoon seera kiyya eegaa jedha. Rabbiin sitti hin gaddu? Isiniin barbadeessa isin dhabamsiisa Waaqayyo. Rabbiin sitti hin gaddu jecha. Eessa? Rabbiin sitti hin gaddu. Cubbuu kiyya cubbuun dalaginnaan jedhe ebboo. Cubbuun kan kee rabbiin gaddisiisaa siin jedhe bar. In gaabbuun si jedhe gaabbuu sheenii jechuudha bar sheenaawu jechuudha bar gaabbi siif hin galle. Waaqayyo dallansiisu Waaqayyo sheenaawun osoo akkas godhuu baadhe wayi osoon dhufuu baadhe amma fakkeenyaaf osoon konkolaataa ofuu baadhe konkolaataa kanaan gaaga'aman seenu osoo ani hin beeku waan booddee dhufu Waaqayyo waan dhufu hin beeka hin gaabbu dallanuu hin dallana Waaqayyo nama daangaa isaa tarkaanfatee hin dallana hin gaabbu. Gaddaa hoshi. Gaddaa. Gaabbuun si galtee dura gaabbuu fi gaddi si galtee sheenaawun si galtee. Afaan Oromoo rakkisaa barsiif. Okay, gaddaa siin jedhe bar. Waaqayyo ni dallana waan takkatti seera isaa nama cabsetti. In gaddaa siin jedhe gadda qofas gaafadhan. Gadda maal jechuusa gaddi maali afaan Oromoo kan akka maasoo ittabboo? Rifachuu Waaqayyo hin rifatu hin gaabbu hin sheenaawu afaan Oromoo. Okay, gammada. Waaqayyo ni gammada yaa. Yaa faallaan gammachuu maalidha? Waaqayyo kun waan Waaqayyo irraa argamu tanaafisirra. Faallaan gammachuu maalidha Bumaaz? Waaqayyo gartee obboleessoo Waaqayyo waan takkatti waan inni gartee maal jettaniin inni gammadu gabroonni isaa yoo isa callaa waaqessan hin gammada. Gaafa faallaa isaanii deeman Waaqayyo hin dallana. Hin dallana. Maaltu hin dallana miti? Afaan Oromoo siin galle baradhu hanqasuma kana waan dheeressuuf hin qabnu. Taayimiin fixin carraa nama biraatti. Eshi in gammadasi in gaddasi yookiin immoo wangeelli kan kee akka itti warra kutoo garteemi akka harreetetti. Lakki atama gara wangeela kiyyaan dhufeen kan kee barreessu akka barreessan beeku namni meeqa akka barreessan beekamu. Ati waan siin jedhe dila ammas akkamitti akka dhufeen beekamu jecheenyu akka ta'e hin beekamu. Dhaggeeffadhu san jecha keenya ni jira. Kuni wangeela kan kee ka warra kutu Waaqayyo ni gaabba hin gaabbu. Waan jedhu waan warra kutu akkamitti natti himtate nan lallabde sagalee Waaqayyo teettee Saamu'eel. Kan kees warra kutaa bar sitti garsiisu? Fidi waan warra kutu fidi. Okay. Baasi. Quraanni jecha allaati jedha. Dubbisi waan sin jedha dhaggeeffadhu. Baasiitii boqonnaa wajji baasiitii akka nuti argise baasii dubbisi nu argise waan furaa akkana jedha Waaqayyoon dhaggeeffadhu wangeela kan Waaqayyoon gaabbu ni gaabba jedha. Wangeela hin fudhannu kana wangeela kan kee kejiba. Baasii dubbisi. Suuraa 69:40. Baasii dubbisi guddisa. Uno. 69:40. Ayata 40. Baasii dubbisi. Hin baasu? Yen sittima. Beeyye. Egan baasi jaldees. Hin baasu naan jedha. Maasu baatu maal abbaa keetii asii goota. Bal'inaa jirtu. Wangeela kijibaa natti lallabaas ta'e. Wangeela kee haa ol diigu. Nagumaas nagaan siif haa ta'u. Yoo nagaan siif haa ta'u. Hin baasu naan jedha ragaa. Ayi namni maal asirraa godha yoo hin baasne. Wangeeluma isaas akka ta'u jirala. Maal hin baafneefi? Maal hin baasaaf? Ragaa isaa biraan qabu. Ijaa fi harkaan qabu hin baafatu baafatee nuti wangeela keessan baasnee isin dubbisu jirra. Nagaan siif haa ta'u gaafiin deebis taate gaafii keenya. Nagaafadhu waa hin danda'u nan deebisa. Okay, Yesuus Kiristoos waaqa ni qabu moo hin qabu? Abbaa qaba. Ansan siin hin jenne. Yesuus waaqa ni qaba moo hin qabu? Abbaa ni qaba moo hin qabu siin hin jenneen. Addaame. Listen to me carefully. Sababa waaqni isaa abbaadhan jedheen immoo.